Hayyee sagantaa keenya jalqabuu fi hadhi Yohaannis boqonnaa 4 wangeela Yohaannis boqonnaa 4 qorannaa macaafa qulqulluu keenya jalqabuuf sagantaa jimaataa sa'aatii 4 irraa kan eegalu duubatti harkifannee eegallus hamma Waaqayyo nu dandeessisetti duubatti hin jennu ittuma deemnaa. Kanaaf sagantaa keenya jalqabuu keenya fayyee daqiiqaa lama takka nuu kadhadhuuti itti nu seensisi. Okay, galanni Waaqayyoof haa ta'u. Isan nu eegee nuti siyaasni nuuf galanni haa ta'u. Ameen. Ammas walitti qabamnee sagalee Waaqayyoo keessaa iddoo tokko dubbisuudhaaf waliin qoodachuudhaaf gargaarsa Waaqayyoo taanaan walitti qabamnee irraa galanni inni isa kan yaa Waaqayyoo waan hundumaa keessa nu dabarsite sa'aatii kana waan danda'amnes waan namni arguu danda'u waan namni ija namaatiin arguu hin dandeenye keessa nu dabarsite yeroo kana walitti qabamne sagalee kee hafuura boqonnaa fi nagaadhaan akka adda adda walitti qabsiifamuu keetti galanni ulfinni haa ta'u. Hafuurri kee yaa Waaqayyo sagantaa kana keessatti adda baase akka nu ibsutti gargaarsi kee nuuf haa ta'u. Kan waan gootuuf yaa Waaqayyo ulfinni teessoo kee irratti siif haa ta'u. Ameen. Ameen. Eebbifamii lakkoofsa 1 haga 10 nu dubbisiit achuma irratti haasa'i. Okay, maqaa Waaqayyootiin dubbisa boqonnaa wangeela Yohaannis boqonnaa 4 lakkoofsa 1 haga 10 irra kan jiru akkas jedha. Yesus yommus Yohaannis irraa kan caalu bartoota dabalachaa cuuphaas akka ture warri Fariisotaa dhaga'uu isaanii Yesuusis in bare jedha. Utuma ta'uu iyyuu bartoota isaatu cuuphe malee Yesus ofii isaatii hin cuuphne ture. Kana booddee inni kutaa biyya Yihudaa dhiisee Galiilaa dhaqe. Yeroo achi dhaqu immoo Samaariyaa keessa darbuun isa irra ture. Kutaa biyya Samaariyaa keessaa gara mandara Siikaar jedhamu tokko dhufe. Mandarichi lafa isa Yaaqoob ilma isaa Yoosefiif kennetti dhi'oodha. Bishaan boollaa Yaaqoob achi ture. Yesus karaa adeemaa oolee waan dadhabeef boolla bishaanii sana bukkee taa'e. Yeroon isaas akka sa'aatii 6 ture. Dubartiin Samaariyaa tokko bishaan waraabbachuudhaaf dhufte. Yommus Yesus bishaan dhugaatii anaaf kenni ittiin jedhe. Bartoonni isaa nyaata bituudhaaf gara mandaraa dhaqanii turan. Dubartiin Samaariyaa sun attamitti ati Yihudii taatee ana dubartii Samaariyaa bishaan dhugaatii gaafattaa ittiin jette. Yihudonni warra Samaariyaa wajjin qodaa tokkotti hin sooratan. Yesus immoo deebiseefii kennaa Waaqayyoo utuu beekte inni bishaan dhugaatii anaaf kenni siin jedhu kunis eenyu akka ta'e utuu hubatte silaasitu isa kadhata. Inni immoo bishaan yeroo hundumaa jiraatu siif in kenna ture jedhe. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Asumaan irratti dubbadha wanta naaf galee jechuudha. Boqonnaa 4 lakkoofsa 1 irraa kaasee kan dubbatu waa'ee Yesuusii fi dubartii Samaariyaa tokkoon qabee ergaa nu barsiisutu as keessa jira. Yeroo baay'ee yeroo fakkeenyaanis ta'e namootaanis qabee wangeela keessatti dubbatu waa'ee nuyiin dubbatas yeroo baay'ee Waaqayyo jechuudha hafuura isaatiin. Nuyin yeroo dubbatu jira, nuyiifis yeroo dubbatu jira. As keessatti dubartii kanaan in dubbates dubartii kanaaf dubbates. Kuni bakka dubartii sanaa ofii keenyaa buunee akka barannuuf yeroo baay'ee jechuudha.
mammaaksaan yeroo Waaqayyo kallattii adda addaatiin dubbataa jedha wangeeluma keessatti. Waaqayyo qilleensa keessaanis hin dubbataa. Waaqayyo gurra arree keessaan dubbateera jedha yeroo baay'ee jechuudha. Kanaaf barsiisa kana keessatti kutaa biyya Samaariyaa fi warra Yihuudotaa adda baasee nu barsiisa. Warri Samaariyaa yoo as keessatti warra akka cubbamootaattii fi akka ormootaatti ilaalamanidha. Warri Yihuudotaa garuu akka qulqulloota. Yihuudota jechuun humtisaayyuu qulqulloota jechuudha. Of baasanii akka seeraattis Waaqayyo waan saba kana adda baasee saba biyya lafaa guutummaa keessa namuma ta'uu isaaniitiin adda baasee waan qulqulluudha jedhee ofitti fudhatee wayitti yeroo isaanii fudhatantu jira. Waaqayyo garuu karaa sanaan yeroon dubbate jira. Isaan keessaa saba Yihuudotaa keessaa raajotaa fi qulqulloota akka wantitti yeroon fudhatee jira saba sana. Saba sana garuu kan fudhatee fi nama ta'anii saba biraarraa adda ta'anii adda waan qaban otoo hin taane karaa sanaan gara biyya lafaatti dhufuuf saba kana kan fudhateef. Isaan garuu akka seeraatti Samaariyoota wajjin jiraachuu fi waliin nyaatanii dhuguun akka waan cubbamaa fi akka waan Waaqayyo biratti hin fudhatamne wayitti fudhachaa turani. Waaqayyo waan hin jaalanne wayi. Saba tokko ol kaasee saba tokko gadi buusu. Saba tokko fudhatee saba tokko jaallatee saba tokko jibbuutti akka seera isaaniitti fudhatanii turan. Yesus Kiristoos dhufee garuu asitti waa tokko nu barsiisa. Dubartii biyya Samaariyaa jirtu kana keessa akka sa'aatii 6tti kan ta'u jedha. Akka sa'aatii 6 yeroo keessa guyyaa keessa sa'aatii 6 kan ta'u achiin otoo darbaa jiru laga keessa boqochaa ture taa'aa ture. Yesus Kiristoos wanti inni iddoo sana taa'ee fi dubartii kun maaltu akka ta'uuf jiru beeka. Dubartii Samaariyaa kana kan fudhatee fi barsiisa wayii itti dubbachuufi. Dubartii Samaariyaa tokko bishaan waraabbachuudhaaf dhufte jedha. Yemmus Yesus bishaan dhugaatii anaaf kenni ittiin jedhe. Bishaan dhugaatii anaaf bishaan waraabbachuu dhufte. Bishaanuma kuni as keessatti sagalee Waaqayyoo keessatti spiritually jira. Otoo inni bishaan si kadhatu kana eenyu akka ta'e beekte anatu si kadhatu otoo hin taane situ na kadhataa jedhe. Nuyi Yesus Kiristoosiin bishaan jireenyaa ana dhugaan ani bishaan jireenyaati. Ani burqaa jireenyaati jedha Yohaannis 15 keessatti yeroo ilaalu. Kan bishaan jireenyaa kennu anaa jedha. Yesus Kiristoos bishaan jireenyaa kan kennu kana otoo nuyi barbaaduuf jirru inni garuu nu barbaadee bishaan jireenyaa kanarraa hirmaannee akka dhugnee ittiin jiraannuuf gara keenya dhufe. Otoo beeknee nutu gara isaa dhaqa. Garuu inni gara keenya dhufe bishaan jireenyaa nuuf kenne. Anatu si kadhatu otoo hin taane situ na kadhata ture otoo ani eenyu akkan ta'ee fi bishaan jireenyaa akka na biraan madde otoo beekte jedhe. Otoo beeknee nutu Yesus Kiristoos dhaqee gaafata malee Yesus Kiristoos dhufee nu gaafata miti. Garuu Yesus Kiristoos bishaan jireenyaa baatee gara jireenya keenyaa dhufee bishaan jireenyaa kana akka dhugnee jiraannuuf nuuf kenne. Kan inni baadhee as keessatti kanuma galatooman jechuudha. Eebbifamii Fayyisaa atillee ibsiteerta. Akkuma jirutti anillee xiqqoma duubumarra jedha. Yesus yommus Yohaannis irraa kan caalu bartoota dabalachaa deeme jedha.
amma waa'een bartoota dabalachuu wanta ergaa nuuf ta'utu jira. Namoonni bartoota dabalachuu irratti xiyyeeffatan malee bartoonni maaliif akka dabalamanii they don't care. Irraan kaayatan. Garuu Yesuusis waanuma tokko barsiisan. Lachuu inuma cuuphanis. Garuu tokko san lammaffaa bartoota dabalachuu Yesuusii duwwaa don ta'in bartoonni Yohaannis iyyuu gara Yesuusii dhaqanii turan. Kanatti Yohaannis hin gammade malee hin gaddine. Inumaayyuu bartoota dhufanii wanta ta'aaru itti himaniyyuu garas akkas godhan akka gara Yesuusii deeman jajjabeesse malee isaan hin gorsine gara hammeennaati yookaan ittiin aarre, ittiin dheekkamne, ittiin gaddine jechuudha. Namni iddoo maarre church amma waa'ee waldaa dubbannaa sitti. Waldaan takka yoo amantoota dabalachaa baay'ifataa miseensota guddifachaa deemte waldaan isheen biraa tokko itti hinaafuun qabdu. Maaliif sitti fakkaate? Durumaan dursee dubbateera Yohaannis. Oli yoo kennameef malee eenyullee kana godhuu hin danda'u jedhaara bakka. Waldaan achi dhaabattee miseensota baay'isatu suni haa hammeennaafis walitti qabdu, haa gaarummaafis walitti qabdu. Olumaa kennameeraaf waan ta'eef nu amma waldaa sanitti odoo hin taane waaqatti mormaa jirra jechuudha. Yaada kanaan waliigaluu dhabuu kennaaf. Tokko sanii Yesuus Kiristoos bartoota baay'ifachaa dhufee jedha kun ammoo sun yaada sana achumatti naa goolabaa jechuudha. Haa ta'u garuu kana booddee inni kutaa biyya Yahudaa dhiisee Galiilaa dhaqee jedha amma. So yeroo achi dhaqu ammoo Samaariyaa keessa darbuun isa irra ture jedha. Amma dubbiin tuni isarra ture jechi jettu tuni tasa achi keessa darbee yookaan oduma darbu goreen jedhu irra ture jedha. Okay? Irra ture. Achi keessa darbuun isarra ture jedha. Akka fakkeenyaafi mana kootii kaatee ati nama waaqayyoo tokko yoo taate gara mana paasterii yoo dhaqxu gidduu kanatti maatii wayii irra gortee darbuun sirra jira. Taanaani gortee darbitaa jechuudha. Dhaqxee mana paasterii yoo geettu yaa xiqqoo leetii taate akkam yoo siin jedhanii maal jettaani yaa beektaa mana maatii wayii irra goree dhufuun narra ture jetta. Because duruma aayidiyaa qabdaa jechuudha. Maatii sanii waliin wajjin haasoftaniirtan ta'a. Maybe maatii sanii waliin wajjin haasoftaniirtan ta'a. Sanii fi achirra goruu waan narra tureefi jedha. Amma Yesuus Kiristoos Yahudaadhaa bahee gara Galiilaa yoo dhaqu baga dhuftan paasteri. Maal ta'aara Samaariyaa irra goruutu irra ture jechuudha. Samaariyaa irra yoo goruu maal ta'e bakka bishaanii yoo ta'u dubartiin tuni tokkoffaa dubartiin tun nama akkamii akka taate inni asirratti ibsa. So sa'aatii namni hin dhaqne sa'aatii namni gara bishaanii hin dhaqne argitee guyyaa aduun ta'a jedhee lafa gubu sa'aatii horiin achitti hin argamne because waan dhokattuuftu jira. Dhiirsa meeqa qabdi maal waan ta'eef dhokattee deemti namni hin jibba isii. Akkuma dubartii kunoo ejjituu dhadhanii dhakaadhaan wagaruudhaaf isatti dhufanii san tunillee. Akkuma dubartii dhiigni addaan cituu dhabeeti. Akkuma dubartii mana Sam'ooniititti itti dhuftee saniit amma tunillee beektaa? So maal ta'ee hin dubbise. Asitti ammoo wanta nu badhe tokko maaltu jira sitti fakkaata. Namni bishaan naa kennii jennaan maal jetteeni? Yahudaa taatee na gaafattaayi. Yahudonnii fi Samaariyoonni qodaa tokko keessaan dhuganii jechuun qodaan suni seera achitti. Nuti seera tokkoon hin bullu jedhaarti. We don't live under the same law jedhaarti. Qodaan amma isin jettu kuni seera tokkoon hin bullu jedhaarti. Seerri isin ittiin bultan kabiraati, seerri nuti ittiin bullu kabiraati. Isin warra fo'ame, nuti warra yakkame. Isin warra qulqulluudha, nuti warra xuriidha. Isin warra ol qabame, nuti warra gadi qabamne. Seerri kennaaf keessan waliin gitu. Kanaafuu anarraa gaafachuun siif hin ta'u. Indoon karaa biraati si maali? Ga'uuf deebistee ana biraa gaafachuun siif hin ta'u jedhaarti. So, Yesuus Kiristoos maal jedheerre? Inni bishaan si gaafatu kuni eenyu akka ta'e odoo beektee situ isa gaafataa ture jedhaarti. Jedheen. Tokko jedhe.
tokko. Lammaffaa achirratti waan jedhetu jira. Bishaan inni sii kennu ammoo maal ta'e jedha. Dhumarra jirtu san. Situ isa kadhate inni immoo bishaan yeroo hundumaa jiraatu siif hin kenna ture. Amma ta dhumaa san kudhan irratti ibsa argite isii san naa qabadha. Inni immoo bishaan yeroo hundumaa jiraatu sii kenna ture jedhaarti. Rakkoo namoota biyya lafaarra jiranii ilaala. Nuti wanta yeroo gabaabduuf qabannee nu harkaa dhabamu walii kennuu dinna. Harka qabannee muxxinyenne irra duuna. Yoo wal kadhannullee waliin dhageen, waliin kennin, walii wajjin sheeriin goonu, walii wajjin ittiin hin jiraannu. Garuu Waaqayyo maal jedhe? Kanaa miti. Isa bara baraan qabatanii ittiin jiraattaniyyuu laali. Dhagaa yeroo tokko. Wangeelli amma bishaan asitti inni jedhaa kun wangeela. Wangeela bara baraa kan ittiin jiraatan kana, ka bara baraan dhaabatu kana, ka dhuddee keessaa dheebisa baatu kana, ka deebitee illee hin dheebonne kana, waa'ee dheebisaa yoo dubbatu asitti dubbiin maal isiniif fakkaata? Lubbuun namaa hin dheebotte. Maal dheebotte beektu? Dhugaa dheebotte. Dhugaa santu dhabame biyya lafaarra. Dhugaa sana immoo wangeela irraa dhunnee quufna. Isa kanayyuu walii kennuu didaarra nuti. Kana dhiifnee waan fooniitu wal dhorgataarra nuti. Silaa Waaqayyo maal jedhe? Isa kan bara baraa kan isin waliin tur isin jiraachisu saniyyuu walii haa kenninuuf nu kenne. Nu kana dhiisi. Kana achi kennee isa hadha qabannee boru nu harkaa bu'iyyuu walii kennu jibbineet irra wal fixaarra. Kana barsiisaaraa jechuudha karaa biraatiin. Karaa biraatiin maal jedhaara? Iddoo biraatti Maatewos keessatti gaafa isin gooftaa naan jettan ani isin an dheebodhee isin gaafadhee naa kennuu diddan isiniin jedha. Ani beela'ee isin gaafadhee na nyaachisuu diddan jedha. Qullaa ta'ee isin minaam yoo jedhu isaanii maal jedhan? Indee yoom nu gaafattee si dhorgan? Yoom dheebottee nu dhufte jedhanii yoo jedhan lakki obboleessa keessa bira jiru san dhorgachuun ana dhorgachuudha jedhee akkuma dubbate sanii asitti inni waaqa ta'e odoo jiru nama ta'e itti dhufe argitanii? Namummaa isaa san laaltee waliin haasaarti malee waaqa ta'e odoo beekte miila jala kuftee itti kenniti. Isa addaan baasee itti maara. Nama ta'ee si dhufuu kootiif akkana na fudhatte, akkana na goote. Odoo waaqa ta'uu kiyya beekte dur luka kiyya jala kuftee waan biraatu na kadhattaa jedhaaran. Garuu akkuma nama ta'ee si dhufe kanatti akkuma tiriiti na gootetti gaafa waaqa ta'ee si dhufellee akkasumattan sii kaffalaa jedhaaran karaa biraatiin. Kanumaa wanti an jedhu yoo itti dabaltan jiraate. Asirratti ani ka jedhu barbaadu lakkoofsa afur boqonnaa afur lakkoofsa tokko hanga afurii maal dubbata? Maaltu turee kanarratti Yesuus yommus Yohaan irraa kan caalu baratu amma maali? Fariisonni waan argan haasa'aran maalii fi haga Yesuus Kiristoos amma akka isaan haasanillee inni beekee jedha Yesuus Kiristoos haga Yesuus Kiristoos dhufe innaa namoonni cuuphatanii baay'atanii jedha. Innaa ka kana hojjete garuu jedha Yesuus Kiristoos anaa miti ka kana godhe barattoota kiyyaa jedha. Asirratti Yesuus yommus Yohaannis irraa kan caalu barattoota dabalachaa cuuphaas akka ture. Warri Fariisotaa dhaga'uu isaanii Yesuus hin baree jedha. Yesuus amma warri Fariisotaa dhaga'uu isaanii kana Yesuus hin baree. Akka dabalamaaru wangeelli akka hojjetamaaru hin dare. Garuu isaan maalii fi haga Yohaannis dhuferra amma haga Yesuus dhufe kana daramaa ture. Garuu kana hojjete barattoota Yesuus Kiristoositi. Ana isaa miti. Jedhee dubbata. Innaa maaliif jedha? Kuni asirratti yoo ilaalle ufuma ilaalla. Matama kenna ilaalla. Naa kabira ilaallu jecha. Maaliif wangeelli kun yoo nullee lallabuu baanne ka lallabu jira. Innaa Yesuus akka of hin ta'in akka barattoonni isaa kana godhan immoo dubbataa jecha. Innaa kabira immoo asirratti odoma lakkoofsa lama odoma ta'u iyyuu barattoota isaa cuuphe malee Yesuus ofii isaatii hin cuuphne ture. Kana booddee inni kutaa biyya Yahudaa dhiisee Galiilaa dhaqe.
yeroo achi dhaqu immoo Samariyaa keessa darbuu isaa irra ture jedha. Amma maal jechuu barbaade iddoo kanatti warri Farisootaa haga Yohaannisiin booda Yesuus dhufe haga Yesuus dhufe namoonni baay'een cuuphamaranii akka isaan jedhanis Yesuus hin beeke. Garuu kana hojjete barattoota Yesuus Kiristoositi. Anaa miti faana buutota isaati jedha. Na kanaaf asirratti hadha illee taanaan isaan Yesuus Kiristoosin bakka bu'anii waan jiraniif waan hojjetuu qaban hundumaa hojjetaa adeemaa turanii jecha. Innaa deebi'ee immoo gara wannoo odoo deemuu gara Galiilaa dhaqee achi dhiisee gara yeroo achi deemu Samariyaa keessa yoo darbu dubartii tanaan walitti dhufee jedha. Innaa baay'ee kana ajaa'ibsiise asirratti yeroo hundumaa Yesuus odoo kana ta'u walitti dhufee jedha. Kun maal ibsaa? Nu'uu miti Yesuusin ka barbaadu. Yesuus mataa ofiitii nu barbaadu. Kana beekaa. Maaliifi odoo karaa deemama dubartii tanatti dhufe. Dubartiin tuni saafaa galgala sa'a jedha. Bishaan bu'atuu deemti jedha. Innaa karatti dhufeeti gara sa'a jaati hin dadhabe. Deemaa oole fiizikaali kun amma. Wanti nu laallu jecha. Nama amma. Maaliif dadhabee deemaa oole? Innaa ganamarraa jalqabee gara sa'a ja'a jechuun galgala. Innaa maal godhee bishaan gaafate dubartii tana. Bishaan yommuu gaafate dubartittiin Samariyaa tokko bishaan waraabbachuutti dhufte. Yommus Yesuus bishaan dhugaatii anaaf kenni ittiin jedhe. Barattoonni isaa immoo nyaata bituudhaaf gara mandaraa dhaqanii turan. Barattoonni isaa nyaata bituudhaaf dhaqanii inni dadhabeera amma iddoo kanatti kun amma fiinneetuma fiizikaali jecha. Gaduma bu'ee yeroo sanitti keessa deemaara gooftaa Yesuus Kiristoos. Innaa isaan nyaata bituuf deemanii akkasi gargar lixanii jecha. Dubartiin Samariyaa sunis jedha. Attamitti yaa Yahudii taate ana dubartii Samariyaa bishaan dhugaatii gaafattaa jedha. By the way, jarri kuni yoom gargar yaa'ani beektu? Samariyaa, Yahudaa, Maalii gosa gargaraatiin gargar yaa'an. Macaafa moototaa keessatti hin qabadha. Boqonnaa isa duraa mootota isa duraa boqonnaa 12 irratti gargar yaa'an gosti Israa'el. Gargar yaa'an. Maaliifi gosti Daawutii haga eenyu mootii Salamoon haga du'een booda gargar yaa'an. Nu hin bulchu. Maaliifi akkuma amma biyyatti lafaa itti fiiddu kana jecha. Gargar bittinnaa jarri kun. Innaa achirraa kaka'ee jarri tokkummaa hin qaban. Okay? Gooftaa Yesuus Kiristoos ka dhufeef maaliif tokkummaa uumuuf? Garbi hin jiru jedhe. Yahuda hin jenne, Yahudaa miti hin jenne hundi isaaniitu haa amananii dhufe. Kanaaf amma dubartiin tun ebaluu maaliilee jechuun yoo baanne garaagarummaan jira. Gooftaa Yesuus Kiristoos garuu garaagarummaa jiru san maal godhuuf dhufe? Tokkuma godhuuf saba hundaafuu dhufe. Hundumaafuu dhufe. Isiin akka itti dubbifatte amma illee akkuma fiizikaalii namaati. Ati Yahudicha an Samariyaa. Innaa akkamitti karaa isiitii yoo ilaalle garuu karaa isaa yoo ilaalle immoo inni isiiyyuu fayyisuuf dhufe. Lubbuu isiitiifuu dhufe jecha. Kaamiifuu dhufe. Innaa achirratti wal bu'ii keessa deemaniiti amma isiin maalii Yaaqoobtu waa'ee bishaanii bakkee bishaan itti waraabbatan kana Yaaqoobtu kenneef. Innaa achirraa dhufe. Boolla kana boolla jecha. Kun maali? Waan dhumatu jecha. Waan argitee hadhaatillee yoo lafa kanarraa deemte sanyii keetii dabartu waan qabdu jecha. Qabeenya isaaniiti. Kana himattisiin. Innaa gooftaa Yesuus Kiristoos immoo maal godhe asirratti? Innaa amma dubartiin tuni eenyu akka ta'e illee isa hin beekne. Eenyu akka ta'e illee isa hin hubanne jedha. Sagaleen kun asirratti. Eenyu akka ta'e illee isa hin beekne, eenyu akka ta'e illee isa hin hubanne. Innaa maal jedha asirratti lakkoofsa kun Yesuus immoo deebiseef jedhe. Kennaa Waaqayyoo odoo beekte inni bishaan
dhugaatii anaaf kenni siin jedhe kunis eenyu akka ta'e eenyu inni akka ta'e odoo hubatte silaa situ isaa kadhata. Inni immoo bishaan yeroo hundumaa jiraatu siifin kenna ture jedheen. Inna kennaa Waaqayyo amma maali? Gooftaa Yesuus Kiristoos kanaayyuu Waaqayyo anaaf isiniif kennaa godhee kenneera. Nuuf kennaa ta'e kennaan kun amma qaisii nama bishaan onnoo qaattu odoo beektee silaa isitu isa kanaa kadhata. Akkasumatti 11 haga 20 dubbisi achumaan irratti dubbadhu Pastor. Gooftaa atoo waan ittiin budduqsitu hin qabdu boolli bishaanichaa immoo gadi fagoodha. Bishaan yeroo hundumaa jiraatu san eessaa fiddare? Abbaa keenya Yaaqoob isa bishaanicha dhuge, ijoolleen isaas horiin isaas dhugan. Boolla bishaanichaa immoo nuuf kennee in caaltaa jetteen. Yesuus immoo bishaan kana irraa kan dhugu hundinuu deebi'ee hin dheebotu. Bishaan isa ani kennuuf jiru irraa inni dhugu garuu bara baraan hin dheebotu. Bishaan inni ani kennuuf jiru isa keessatti burqaa bishaanii isa jireenya bara baraatiif burqaa in ta'u ittiin jedhe. Kana irratti dubartittiin yaa Gooftaa deebi'ee akka ani hin dheebonne bishaan waraabbachuufis akka ani as hin dhufneef bishaan kana anaaf kenni jette. Yesuus immoo dhaqi abbaa manaa kee waami koottu jedhiin. Dubartittiin deebiftee anoo abbaa manaa hin qabu jette. Yesuus immoo isa abbaa manaa hin qabu jette bayeessa dubbatte. Abboota manaa 5 qabda yoo turteeyyuu inni amma si wajjin jiru abbaa manaa kee mitiyoo kana dhugaa dubbatte ittiin jedhe. Kana irrattis dubartittiin akka ati raajii taate nan argaa. Yaa Gooftaa, abboonni keenya gaara kana gubbatti hin sagadu. Isaan warri Yahudotaa immoo isin warri Yahudotaa immoo lafti itti Waaqayyoof sagadduun ta'u Yerusaalem keessa jira jettu ittiin jette. Yesuus yommus dubartiin nana yeroon itti isin gaara kana gubbatti yookiis Yerusaalemitti abbaadhaaf hin saganne dhufuuf jira. Na aman. Isin waan hin beeknetti sagaddu. Nuyi garuu waan beeknutti saganna. Fayyinni Yahudota keessaa hin dhufa. Yeroon itti warri dhugumaa sagadan dhugaadhaan abbaadhaaf sagadan garuu hin dhufa. Innis ammumayyuu ga'eera. Abbaanis warra akkas Waaqayyo hafuura. Warri isaaf sagadan hafuuraaf dhugaadhaan isaaf sagaduun hin ta'aaf ittiin jedhe. Dubartittiin immoo deebiftee Masiihin inni Kiristoos jedhamu akka dhufu anuu beeka. Inni gaafa dhufe waan hundumaa nutti hin hima jette. Yesuus yommus inni ammaa si wajjin dubbachaa jira. Kunoo ani isa ittiin jedhe. Okay, Gooftaa galanni isaaf haa ta'u. Ameen. Asirratti maal jedha lakkoofsa 11 irraa kan nama ajaa'ibsiisu
wanti anas keessa ilaale masii jette dubartittiin. Ati raajii jette dubartittiin. Isteeppiin deemaa turteecha. Dura maal akka goote beektu akka laga sanillee hin buune akka bishaan illee yeroo hundumaa argadhu naa godhii jette dubbii isaa irraa kaateecha. Achiin booda ati raajii jetteen achiin booda ati masii jedhaa waamaa turteecha. Innaa abbaan isaanii jecha dubartiin kana irratti yaa gooftaa atoo waan ittiin bishaan waraabbattuun qabdu amma bishaanni dhugaa kan hin dhumanne kan bara baraa ana jedhe. Ati kan bara baraa kan hin dhumanne jechuufi waan ittiin waraabbattu boolla san keessaa iyyuu hin qabdu. Akkamitti akkana jettaa jette. Innaa ati jette isa Yaaqoob nuuf dhaame san illee hin caalta jee gaafatte jecha dubartiin tun. Innaa abbaan keenya Yaaqoob isa bishaanicha dhugee ijoolleen isaa horiin isaas dhugan boolla bishaanichaa immoo nuuf kenne hin caaltaa jette. Yesuus immoo bishaan kana irraa kan dhugu hundumaaf deebi'ee hin ila. Bishaan kana irraa kan dhugu hundinuu deebi'ee hin dheebotu jedheen. Waan tokko bishaan kana irraa kan dhugu deebi'ee hin dheebotu jedheen. Deebi'ee illee maal jedheen? Bishaan isa ani kennuuf jiru irraa inni dhugu garuu bara baraan hin dheebotus. Bishaan inni ani kennuuf jiru isa keessatti burqaa bishaanii isa jireenya bara baraatiif burqaa hin ta'aafi jedheen. Bakka hin dhumatu kanarraa dhugu hin jireenya bara baraatiif hin ta'a burqaa hin dhumannes hin ta'aafi jedheen. Innaa kana irra dubartiin maal jette? Yaa gooftaa jette. Amma achirratti jechoonni inni jedhuun kun haasofni inni itti dubbatu kun maal godhaa dhufe dubartitti tan amansiisaa dhufe ufitti harkisaa dhufe jecha. Gaafa dhufe kana akka laga kanallee deebi'ee hin dhumne. Akka bishaan illee na jalaan dhuman. Amma maal goote? Kadhatu gaafatu jalqabde. Luki asirratti kana irratti dubartittiin jedhe. Yaa gooftaa deebi'ee akka ani hin dheebonneef bishaan waraabbachuufis akka ani as hin dhufne bishaan kana anaaf kennii jette. Yeroo jalqaba kana naa godhu dura gaafataa turte dubartiin tun. Tokkoffaa nu tokkummaa hin qabnu. Akkamitti argitee qodaa kiyya keessaa akkamitti sii kenna bishaan na obaasi jennaan. Gadi lixxee mooda kanatti bishaan kee ka abbaan ka Yaaqoob ka argitee bakka qotame kana ati bishaan bara baraa jireenya bara baraa ka taatu akkamitti waan itti waraabbattu iyyuu hin qabdu. Deebitee asitti immoo akka kana taatu akkamitti ka abbaan keenya ijoollee isaatiif sanyii isaatiif dhaame kanallee hin caalta hundumaa itti himaa dhufe jecha. Faayinaalii asitti amma maali harka kennatu jalqabde jecha. Maal isiniif fakkaata? Ragaa yoo sii baani waa'ee wangeelaa yoo sitti himani takkitti maan ol kaatee harkan kadhattu harkan kennattu. Innaa adeemsi kee haasofni kee akkaataa ati itti ragaa namaa baatu murteessaadha jecha. Innaa kanatu amma fuudhee dubartittii tana maal godhee keessa galche. Achiin booda maal jette 16 Yesuus yommus dhaga'i. Abbaan mana amma maal ta'e beektu iddoo kanatti maal jechuu barbaade? Dubartittii amma dhugaa dubbatte iddoo kanatti. Abbaa manaa kee waliin koottuu jedheen. Isi teestii godhaara. Qoraara. Jennaan an abbaa manaan qabu jette. Garuu amma maal godhaara beektu? An abbaa manaa siif ta'a jedhaanira gara biraatitti. Abbaa manaa ragaa baate dubartii yeroo ragaan baate abbaa manaa 5 yoo qabaatanii ani kasi waliin caaqu kun ani kasi waliin haasa'u kun abbaa manaa sanniin hundumaayyuu siin caalu ree jedhe. Innaa maaliif abbaan manaa haadha manaati maal akka yaadu hundi kennaa beekna. Gara sagalee Waaqayyooti immoo dubartii tana amma maal godhu fuudhee gara waldaa illee geessaara. Kiristoos abbaa manaati. Waldaan immoo haadha manaati jedha sagalee Waaqayyo. Innaa kanaaf amma maali dhugaa dubbattee jedheen abbaa manaan qabu jennaan. Abbaa manaa 5 yoo qabaatteeyyuu innis waliin dubbatu kun immoo isaan san hundumaayyuu siin caalu jedheen.
ammallee waa'ee kadhannaa dubbatan. Waa'ee kadhannaa maali? Yahudoonni Yerusaalemiin keessa bakka murtaa'eetti kadhatan. Warri Samariyaa kun immoo gara gaaraa bakka wayii ol ba'anii bakka wayiitti kadhatan. Annaa gooftaa Yesuus Kiristoos maal jedheen achirratti wanti inni jedheeni yeroon sun dhabamuuf jira jedhe. Yeroon sun amma maalitti maara beektu? Ammumaa itti fayyadamii. Innaa kun maal eenyummaa ofii ittuma himaara. Maaliifi kadhannaafi abboonni kenna maaliin kenna gara gaaraa ol ba'anii jedhe. Warri Yahudoota ammoo gara Yerusaalemii keessatti isin garas dhattanii jedhe. Innaa garuu isa kana kadhattan kana isin wanta gootan kanaayyuu hin beektanii. Innaa kanaafi asirratti maal jedhe? Yesuus yommus dubartiin nana yeroo itti isaan gaara kana gubbatti yookis Yerusaalemiin isii jedheen jecha isarratti abbaadhaaf hin saganne dhufuuf jira. Na maal ta'e jedheen na amani jedhe. Argite wanti amma deemu kun carraani kana argatuu hin dandeettu. Carraa amma yeroon itti gara gaaraa ol ba'an, yeroon itti gara Samariyaalee isaan kadhaqanitti sagadan kuni dhabamuuf jira. Amma garuu ansi bira jira. Anatti amani jedhe. Achirraa kaaftee dubartittiin tuni argitee maal jedha sagalee natti amani jedheen. Isaan waan beekan ila isin waan hin beekne sagaddu. Nuyi garuu waan beeknutti saganna. Fayyinni Yahudota keessaa in dhufa. Yeroon itti warri dhuguma sagadan hafuuraaf dhugaadhaan abbaadhaaf sagadan garuu in dhufa. Innis ammumaayyuu ga'eera. Abbaanis warra akkasii isaaf sagadan in barbaadaa jedha. Ammuma tana sagadi. Kanaafi inni suni karaan sun hundinuu sin baasu. Amma ani si bira jira. Innaa kanaafi maal akka gootaniyyuu hin beektanii. Innaa Yahudota keessaa immoo fayyinni hin ta'a jedha gilximatti maara. Walumaan qaagaa dhufeeti macarrashaa irratti illee asirratti maal jette? Yaa lakkoofsa 24 namni hunduu beeka. Waaqayyo hafuuraa warri isaaf sagadanis hafuuraaf dhugaadhaan isaaf sagaduun in ta'aafi ittiin jedhe. Dubartittiin immoo deebitee duratti maal jette? Ati raajii jetteen. Duratti gooftaa jetteen. Amma immoo as hidhattee masii jetteen. Miti? Deebiftee masiin inni Kiristoos jedhamu akka dhufu inni gaafa waan hundumaa anatti nutti hin himaa jetteen. Achiin booda maal jedhe sagalee Yesuus ammas jira. Yesuus yommus inni ammas si wajjin dubbachaa jira. Kunoo ani isa ittiin jedhe itti ibsi amma bakka gilxi waan godhuu qabu hundumaa godhee amanillee jedheeni deebi'ee akkamitti akka waaqeffatanillee itti himee deebi'ee waa'ee bishaanillee haasofsiisee deebi'ee tokkummaallee uumsisee akka tokkummaallee qabaatan garaagarumnillee akka hin jirre godhee innaa fidee dubartitti maal godhee anu inni suni isiin amma isatti haasofnaan hin dhufa akkana jennaan inni sun anumaa kana sima wajjin qaaqaara jeebi'ee immoo maal godhee waa'ee abbaa manaa akka abbaa manaa illee sii ta'u jedhee jalqabee jecha abbaa manaa 5 irra ani wayyaa jedhee kan hundumaa raga'aan amma maali asirratti maaltu gara kiyya dhufas beektuun akkamitti namoota gara gooftaa fide. Hadhuma ol kaanee Yesuus si fayyisaa. Hadhuma ol kaanee karaan jireenya dhugaan jennaa. Istiraateejii kana mee ilaala. Hadha nama gooftaa hin qabne tokko yoo dhiyaatte. Okay? Argitee nyaanni keetiif dhuddoon kee gargara ta'uu mala. Sooshaal laayifiin kee yookiin akkaataan namoonni tokko itti jiraatan aadaan namoonni tokko qaban gargara ta'uu mala. Garuu akkamitti aadaa namoota sanii cabsita. Garaacha seentaa jecha.
Inna isin waan mudhatu haasa'aa turte. Inni immoo isa dhokataa itti haasa'aa ture jecha. Suuta jedheetuma amansiisee fide dubartii tana. Suuta jedheetuma gara jireenyaa geessee jecha. Kanaaf ana asirratti taa'ee wanti ilaalu maali? Waan gargar ta'an akkamitti akka tokko gootu. Isteeppiin inni itti fayyadamaa dhufe jecha. Jalqaba dubartittiin tun maal goote? Akka laga illeen dhaqan. Akka yeroo hundumaa bishaan argatu. Naaf godhi jetteen itti fide. Okay, mee abbaa manaa kee waliin koottuu jedheen. Maaliif? Keessa isii beeka. Akka abbaa manaa isiin hin qabne hin beeka. Teestii godhi. Jennaan an abbaa manaa hin qabu jette. Okay jedheen. Namni abbaa manaa shanuu yoo qabaate ka isaan hundumaa irra caalu asan jiraanoo jedheen. Eenyummaa ofii isteeppiin hundumaa itti himee dubartittiin asitti maal? Ati raajii jette. As lixxee ati masi jette. Dura gooftaa jette. Hundumaa isiillee ragaa baafii deemti jecha. Kanaaf nullee maal jechuu barbaade? Akkaataa itti namaa ragaa baan. Nama gargaraa. Amma maal? Samariyaan tuniif Yahudaan gargara jecha. Waan gargaraa kan akkamitti walitti finnee faayinaaliin dhumarratti harka keenya keessatti galfannu dubbataa jira. Kanuma jechuu barbaada. 11:26 kana yoo ilaallu dubartittiin kana irratti yaa gooftaa atoo waan ittiin budduuqsitu hin qabdu boolli bakkatti amma 11 irratti yaa gooftaa jettu sani gooftummaa Kiristoosii beekteeti miti gooftaa ka jedhaanii jirtu. Maaliif yoo jenne amaluma dur ittiin namni tokko kabajaa maqaa kabajaa ittiin nama guddaa waamu jechu maqaan kun bara kakuu moofaa keessa baroota jireenya seenaa namaa keessatti yaa gooftaa koo jedhaa nama guddaa waamanii mootiillee gooftaa jedhanii waamanii obboleessiyyuu obboleessaan Yaaqoob iyyuu beewanni maali ennu eessa umoo obboleessi isaa gooftaa koo jedhaatuma waamaa ture gooftaa koo jedhanii lammallee namni kennayyuu baay'ee wal kabajaaf wal jaalala waliin qabu yoo waliin jedhuun goofticha koo waliin jedhanii waliin haasa'anii kuni tokko jaalala mul'isuu kabajaa mul'isuudha. Bakkatti isaanii dubartiin tuni Kiristoos gooftummaa isaa hin beekne atuu dubbataa turte akka hin beekne kanaaf bakkee itti ammasiin gooftaa jettuun kun gooftummaa isaa beektee gooftummaa isaatiin gooftaa jettee isa waamaan jirtu. Akkuma namaatitti akkuma nama guddaa tokkootitti dubartiin dhiira maqaa kabajaatiin waamtu san gooftaa jetteen sun achitti akka naagaletti dubbadhe. Inni biraa abbaan keenya Yaaqoob jetteetiin abbaan keenya Yaaqoob isa bishaanicha dhugee ijoolleen isaa horiin isaas dhuganii boolla bishaanichaa immoo nuuf kenne in caaltaa jetteen amma isiin maalidha asitti. Karaa biraatiin wannuma duratti Faayisaa waliin boqonnaa darbee irratti haasaa turre sanii seera Musee wanti ati nutti hin deemtu kun seera Musee hin caalaa jechuu isaati karaa biraatiin. Amma dubbiin tuni isii ila yeroo tokko oduma hin beekini afaan keessaa nama dubbachiisa hafuurri Waaqayyoo. Isiin quban qabduu garuu afaanuma isii keessaa dubbatamaa jira. Maal jechuu isiiti? Karaa biraatiin bira doongeenne dursee dubbataara nama. Ayyaanni seera Musee hin caalaa yaada jedhu ammasitti gaafiin kun kan nuuf kaaru. Bishaan abbaan keenya Yaaqoob nuu kenne bishaan ati sii kenna jettu kana hin caalaa jechuun wangeelli kanke seera Musee caalaa ilaata. Amma gaafii gaafataarti isiin. Yeroo tokko nullee mirga qabna gaafachuu. Waaqni mirga gaafachuu nuuf kenneera. Gaafadhu hin argatta. Asiif deebisamaa akkuma jedhame jechuudha. She has that right and she is using that right. Mirguma san fayyadamtee bishaan Yaaqoob abbaan keenya nuuf kennee keessaa nus horiin keenyas dhugnu kana bishaan ati jettu sun kana hin caalaa jechuunis seera Musee nutti daddabarsee nutti jiraataa turre kana wangeelli ati nutti dhufaartu kun hin caalaa ilaata. Argitee? Sirna seera sirnaa ka jedhamu ceremonial law isa dhiiga dhangalaasuudhaan cubbuun dhiifamsa argamsiisu sana ayyaanni kan kee kun kan dhiiga hoolicha Faasikaa jedhamee dhiigicha kan keetiin fayyisu kun in caalaa ilaata.
Duruma dubbataa turre beektaa. Yohaannis maal jedhaa ture? Inni olii dhufu hundumaarra jiraa jedhee lafa kaa'ee danni muree. Inni olii dhufu hundumaarra caalaa akkuma jedhamu sanii ati waan hagadhaa biyyi lafaa odeessitu hundumaa seera, seenaa, aadaa, afaan, sirna, safuu hundumaa hadha biyya lafaa keessatti bakkee garaagaraati, kallattii garaagaraati barsiifamaa dubbatamaa ture kana wanti ati qabdee dhuftuun kun hin caalaa ilaata. Miknaatum wanti ati qabdee dhufteen kun waaqarra olii dhufee akkuma jedhamu jechuudha. Sun sanii achitti dabarfamaa. Inni biraa mara dubbisuun yeroo waan nun geessineefi kana irratti dubartittiin yaa gooftaa deebi'ee akka hin waraabbanne akka hin dheebonne bishaan kana anaaf kenni jetteen. Isatu bishaan isaanii kennuufiif jiru irraa inni dhugu garuu bara baraan hin dheebotu. Bishaan inni ani kennuufiif jiru isa keessatti burqaa bishaanii isa jireenya bara baraatiif burqu in ta'oo jedhee deebiseef. Amma deebiin isaa maal jedhee argitee dubartiin tun everyday dhufaa bishaan kana waraabbatti jechuudha. Siigalee ilaal dubartiin tun hin beettisiin. Bishaan kun yeroo goguutu jira. Miknaatum roobaan guutamaatu dhufeemti maa? Yeroo dhumu jira. Ittuma guutamaa. Isaan illee manatti waraabbatanii manatti hin galanii. Inuma dheebotanii deebanii dhufanii waraabbatanii ammallee nama galanii nama dhuganii so continuously routine ta'eera kun. Jennaan amma maal jette bara baraan deebisa. Okay yoo akkas ta'e akka deebee hin dheebonne akka deebee waraabbachuuf illee as dhufne bishaan kana naa kennii jetteen. Ammallee isiin by the way she's talking physical. Literal jechuun wanni moo'ee waraabee waa itti kennee galtuu wayii see artisi. Ammallee hin galleef. Haa ta'u garuu feeteerti. Jalqabni fayyuu namaa fedhiidha. Jalqabni fayyinsa namaa garaa keessaa fedhuudha. Wanti sitti himamu sun yoo si hawate akkuma obboleessi kennedha. Hawachuu istirateejii hawachuu inni hojjetaa ture jedhu sani yoo si hawate fedhii yoo si keessa uumame that is the initial beginning of the salvation. Achirraa salveeshinii hojjetamuu jalqabaa jechuudha. Fedhiin uumameedha amma keessatti. Waan hin beektu garuu bishaan kana naa kennee jettee kadhatte. Achirratti maal jedhee inni? Dhaqii abbaa manaa kee waamii koottuu jedheen. Amma dubbiin asitti fayyumsi namaa asitti danqaraa keessa galti. Kiristoos yoo nu fayyinaaf isa dhadhu go eenyummaa kan kee isa kaleessaa san of mudhisi, of saaxili, natti hin koottu. Wanti of dhoksitu hin jiraatin jedhaara kanaa biraati. Garuu inni ima beeka. Isiin amma abbaa manaa isiitutti himate ima beeka. Qabii koottuu ni jedheen. Lakkaan abbaa manaan qabannaan abbaa manaa qabuun kee dhugamaa. Garuu abbaa manaa shan qabaattusi inni amma si waliin jiru kun abbaa manaa kee miti oo. Siigalee? Abbaa manaa shan ittiin naan rifatte amma. Dubbiin akka mistira nama kana biratti akka iccitiin taane beekteerti. Ati raajiidha jettee nama. Argitanii amma dura gooftaa ka jettu sanirraa raajiitti dhuftee jechuudha. Raajii ta'uu isaa ergetti dhugaa baateen booda maal jetteen isiin? Anoo abbaa manaa hin qabu jettee inni ammoo maal jedhee kana irratti dubartittiin akka ati raajii taate nan argaa yaa gooftaa jetteeti. Abboonni keenya jetteen gaara kana gubbaatti in sagadu isin warri Yahuudotaa immoo lafti itti Waaqayyoof sagaduun ta'u Yerusaalem keessa jira jettu ittiin jette. Yesuus immoo dubartiin nanaa yeroon itti isin gaara kana gubbaatti yookiis Yerusaalemitti abbaadhaaf hin saganne dhufuuf jira na amanii jedheen. Trust amma asirratti jechi kuni Ingiliffaan believe me natti amanii miti amma dubbiin kuni. Natti amanii fayyitaa sanii miti. So trust me jedhaaraan. Believe me. Nuti hadha wangeela yoo lallabnu wangeelichi nu lallabnu kun dhugaa yoo ta'e na amani jechuun nurra hin jiraatu. Nu amani jechuun nurra hin jiraatu. So kana boodatti maal jetteen isiin? Isin inni maal jedheen? Isiin jedheen waan hin beeknetti sagaddu nuyi waan beeknutti sagannaa. Jedhee ka'ee amma maal ibsaara si Kiristoos? Waa'een waaqaaf sagaduu namaa jedhaaraan asitti. Iddoo odoon taane
wanna sagadduuf san beekuudha. It's about knowledge of who you are praying to, not where, not how many, not how often. It's about knowing who you are praying to. Isa itti sagaddu san beekuudha malee gaararra sagadde, lagarra sagadde, masgiida sagadde, waldaa keessa sagadde, mana sagadde, dhokattee gola sagadde, badhee karaa irra dhaabatte sagadde. It's not about that. It's about, do you know who you are praying to? Hadda namoonni baay'een tarree galaniiti sagada oofan. Churchii keessattillee, masgiida keessattillee, bakka badhee keessatti sagada kana bakka ruutiin godhataniiran. It's like time in eeggatanii alarmii guuttataa sagadan. Dhagaya namichi wa'een isa itti sagadaartu san beekta. Maal jedheen Kiristoos? Nuti waa'ee Yerusaalem keessa sagaduutiin amma kan fudhatama nu argachiisu. Isinillee fudhatama kasin dhoorgu waa'ee gaara sanirra sagaduuti miti. Nu'u ka itti sagannu beeknaa jedhaara. We know who we are praying to. Inama Yesuus asirratti beehi nama ta'ee dubbataara. Israa'eloota bakka bu'ee dubbataara. Yahudoota bakka bu'ee dubbataara. Because inni dhala isaaniiti, sanyii isaaniiti, isaan keessaa dhalate, isaan keessaa bahee dubartiin illee inni akkuma Yahudaatitti achumatti Yahudaatti qabdee akkuma Yahudaatti ati Yahudiin jettee itti dubbataa waan turteef Yahudootuma san bakka bu'ee maayindii isii ka dur misunderstand goote san clear godhaaraaf. After he cleared that, then akka obboleessi keenya duratti maal jedhe tokkummaa Samaariyootaa fi Yahudotaa fiduu danda'a jechuudha. Jimlaa cal jennee tokko godhuuf maddamar jedhaa akka walitti deemamu san odoo hin taane clearly misunderstanding jidduu sabaaf sablammoota jidduu jiru sani dubbattee addaan baaftee hubachiiftee now maddamariin hin dandamaa jechuu dandeenya. Isa shafaaffanaa dhoksaa ajandaa biraatiin hoqooqxee cuunfitee keessa walitti jimlaa akka horii namniif horiin garagara akka horii loonii walitti dhooftee hin bulchaan hin gaggeessaan hin hojjetu. Yesuus Kiristoos first of all waa'ee sagaduu addaan baasetti maal. Lammaffaa fayyisaan Yahudota keessaa hin ka'aa jedhee ittuma hime. Amma Yahudonni Samaariyoonni walitti qoxxisan, walitti hinaafan jechuudha. Anatu irra isaan Yahudonni Samaariyoonota isin xurii jedhanii. Samaariyoonni isaanin ammoo isin warra already waaqaan fudhatamoodha jettanii uf jajjanii jedhanii wal jibban. Abbaan fedhe abbaa waan fedhe yaadu dhugaan jiru tanaa jedhaaraan Kiristoos. Yahudota keessaa fayyisaan hin dhalataa jedhaa. Dhugaan jiru san. Dhugaa sani jibbinee jaalannee oduma hadhaa'u liqimsinee kaaneeti waa'ee tokkummaa kaasuu dandeenya. Kanarratti wanti biraa paaster jecheennu teksii beekamaa waa'ee Waaqayyo hafuura warrin isaaf sagadanii hafuuraaf dhugaadhaan sagadanii isaanii kanaan durallee yeroo baay'ee irra deddeebine waan dubbanneef yeroon gubu kan asuma fixaa wanti naa gale kana wanti biraa paaster ka dubbate way irra deebi'ee jechuu barbaada. Wanta naa gale duratti waa'ee Yesuus Kiristoos gara burqaa bishaanii isa yoo dhaqu jettee paasteri nu'uu miti kun maal mul'isaa? Nu'uu miti ka Kiristoosiin barbaaduu deemu. Kiristoos ofii isaa nu barbaaduu isaa mul'isa. Ka jedhe kuni anaa wanta gale haaraa wanta naa gale tokko ta'u achumaan dubbadhee irra darbuu barbaada. Kanuma eebbifama. Fayyisa. Mute irra jirta baay'ee. Yoo wanti itti dabalamu hin jiraanne yaa wanta dubbatan tokko isheen jedhaniin waanuma fiizikaalii jaan argamu wanta namarraa namatti darbu dhalootarraa dhalootatti darbuun hagammaallee dubbachaa jirti jedhan seenaa jechuudha.
qabeenya dabareedhaan dhalootatti darbu akka waan seenaa wayiitti dubbachaa jirti waa'ee bishaanii fi waa'ee burqaa, waa'ee qabeenya Yaaqoobii fi waa'ee qabeenya Yihuudota qabeenya isaanii jedhanii as keessatti jecha tokko dhuguma akka isaan jedhanii hammallee isheen atis dubbatteetta waa'ee fiizikaalii wanta ijaan argamuuf wanta qabeenya jedhame lakkaa'amu irratti understand taate dhaabbattee jirti. Waa'ee fiizikaalii ijaan argamu qabeenya jechuudha. Atis dubbatteetta yeroo jalqabaa keessatti nuyi waan ijaan argamu irratti muxxunni jennee yeroo baay'ee qabamne waanuma fooniyyuu kennuu dadhabne isuma Yesuus Kiristoos nutti kenne waanuma fooniyyuu dabarsinee yeroo dadhabne isa garuu waan argachuu hin dandeenyee fi wanta nuu kennamuu hin dandeenye of harkaa baasna argachuu dhabna wanta muraasaaf jenne isheen garuu kan irratti isheen qabamtee jirtu wanta foonii bishaan laga yaa'uu fi bishaan wanta qodaa keessatti argamu wanta gatii xiqqaati. Yesuus Kiristoos kan kennuuf garuu wanta fiizikaalii hin taane wanta ijaan hin argamne wanta gatiin isaas hagas hin jedhamnedha. Isheen garuu kana hin beekne ammayyuu qabeenya Yaaqoobii bishaan burqaa jireenya ta'u nuuf kenne. Isa in caaltaare bishaan ati kennitu kuni bishaan Yaaqoobii burqaa kana nuuf baasee dhaloota kanaa fi horii yookiin beelladoota qabu hobaasu kana kan caalu nuuf kennita jennaani Yesuus Kiristoos deebisee bishaan an kennutti kan dhugu hin dheebotu. Bishaan kuni garuu yoo dhugde hin dheebotta. Ammas irra deebitee waraabbachuu fi ammas irra deebitee dhuguutu siif ta'a. Garuu bishaan an kennutti kan dhugu hin dheebotu jedhee spiritually taasaa jira. Yeroo boqonnaa lama keessatti yeroo laallu waa'ee Niqoodimoosii boqonnaa 3 keessatti Niqoodimoosii fi Yesuus Kiristoos yennaa ilaallu Yesuus Kiristoos hafuuraan itti dubbachaa jira. Olii dhalachuun siif ta'a. Olii dhalachuun siif ta'a. Namni hafuuraa fi bishaanii fi hafuuratti otoo hin dhalanne lammaffaa dhalachuu hin danda'u yeroo jedhuuni Niqoodimoos garuu akkamitti ta'uu danda'a? Namni lammata gara haadha isaa keessatti deebi'ee erga qancaree dhalachuu danda'a jedhee gaaffii hin danda'amne yeroo deebisuuf argina. Kunis dubartii kanas akkasuma akkuma Niqoodimoos hafuuraa fi foonii walitti taasisaa jiru. Garuu Yesuus Kiristoos hagamillee yoo ta'e isuma foonii isuma hafuuraa fi foon ta'e kana walitti bisee walitti fide jechuudha hin danda'a waan ta'eef akka ishiin of keessaayyuu deebistee ofumaan akka ishiin dubbattu yeroo inni godhetu jira. Deebitee bishaan ati kennitu in caala yoo ta'e akkan hin dheebonneef naaf kenni. Akkam bara baraaf hin dheebonne jettee yeroo ishiin dubbattu argina. Foonii fi hafuuradha. Nu gidduu kan jiru wanta foonii fi wanta hafuuraati yeroo baay'ee kan nu qabu. Wanta foonii kennuu dadhabuudhaan wanta hafuuraa argachuu dadhabna. Wanta foonii wanta gatii xiqqaa ta'e kennuu dadhabuudhaan amannee kennuu dadhabuudhaan wanta hafuuraa wanta gatii guddaa qabu ofitti fudhachuu dadhabna. As keessatti garuu dubartiin kun deebitee amantee yeroo jalqabaa akkuma jette Yesuus Kiristoosiin gooftaa jettee dubbatte akkuma kaalcharii ta'ee jechuudha akkuma itti dubbatte. Deebitee garuu raajiidha jette. Erga maaliitii erga waa'ee ishee dhugaatti baheeyyu. Erga dhufee waa'ee ishee waan isheen qabdu dhugaatti bahee isheen shafaffantee darbuu barbaadde ture. Keessa ishee waan jiru waan duratti qabdu dhoksiteetuma akkuma fiizikaalii Yesuus Kiristoos namni walitti haasa'utti itti haasoftee calli jetteetuma wanta barbaaddu irraa argattee deemuu barbaadde. Garuu Yesuus Kiristoos duuba deebisee akka ishiin caalatti amantuuf godhe malee wanti inni duuba deebisee ofii ishee laalchisee
akka ishiin of irraa Yesuus Kiristoos irraa baddu otoo hin taane akka isheen Yesuus Kiristoositti dhiyaattu ishee godhe. Nuyin Yesuus Kiristoos yeroo waa'ee keenya wanta badaa of duuba deebisee nu ilaalchisu gannu deebisee yookiin wanta tokko irratti nu miidhees ta'ee karaa akka miidhamaatti illee wanti nuti fudhannee itti rakkannee yookiin itti miidhamnee barru tokko Yesuus Kiristoositti nu dhiyeessa malee Yesuus Kiristoos irraa nu dhiyeessu. Namni of yeroo baree gara Yesuus Kiristoositti dhiyaata malee Yesuus Kiristoos irraa hin fagaatu. Yesuus Kiristoos garuu haga dhumatti deemee kan ofii ishee akka ilaaltu godhe akka ishiin caalatti iyyuu itti dhiyaattuuf. Booda deebitee jedha gara itti deemnee dubbisna. Booda deebitee isheenumti iyyuu kan dhoksaa konatti hime tokkon arge raajii gara isaadhaan dhakoottaa jette namoota gara isaatti yeroo ishiin dachaaftu argina. Ofii ishee durayyuu ofii ishee iyyuu itti namanne ture. Garuu erga hundumaa bukoo ishee hundumaatti beeka'ee ofii ishee amantee garuu namoota birooyyuu gara isaatti fidde. Gara waa'ee keenya yeroo wanta nuti dhoksinee jirru tokko nutti himu Yesuus Kiristoos dhugaa baasee nu saaxilu yakka keenya hundumaa nu saaxilu ofii keenyaa caalatti akka itti dhiyaanne namoota biroollee akka itti dhiyeessinu godha. Kana nu badhee galatoomaa jechuun barbaada. Eebbifamii yeroo waliin deemna. Asumarratti 27 haga 42 Fayyisaa nu dubbisi. Mitiini chumaani irratti dubbadhu. Yeroo kanatti bartoonni isaa deebi'anii dhufan. Dubartii wajjin dubbachuu isaatiifis hin dinqifatan. Garuu isaan keessaa tokko illee maal akka isheen barbaaddu yookiis maaliif akka inni isheedhaa wajjin dubbatu hin gaafanne. Dubartittiin yemmus okkotee ishee achumatti dhiiftee gara mandaraa dhaqxe. Namootattis dubbattee koottaa namichi waan ani kanaan dura hojjedhe hundumaa anatti hime tokko ilaalaa. Kun Kiristoosii laata jette. Namoonni yeroo sanatti mandaricha keessaa ba'anii gara isaa dhufuutti ka'an. Kana gidduutti bartoonni isaa yaa barsiisaa waa nyaadhu jedhanii isa in kadhatu turan. Inni garuu deebisee ani nyaata isin hin beekne kanan nyaadhu qaba isaaniin jedhe. Yemmus bartoonni namni nyaata fideef jiraaree waliin jedhan. Yesuus immoo nyaanni kan koo jaalala isa na ergee gochuudha. Hojii isaa raawwachuudha. Isin amma hammaatti ji'a 4 booddee in ta'a jettu. Mitii ija keessaniin maasicha ilaalaa. Ani immoo midhaan ammuma iyyuu bilchaatee haamaan akka ga'e kunoo isinittan beeksisa. Inni haamu gatii isaa in argata. Ija midhaanichaas jireenya bara baraatiif walitti in qaba. Kunis inni facaasuu fi inni haamu walii wajjin akka gammadaniif in ta'a. Egaa mammaaksichi namni tokko in facaasa inni kaan immoo hin haama jedhu sun kana dhugaa in ta'a. Waan itti hin dadhabiin akka haamtaniifan isin erge. Warri kaan itti dadhabaniiru. Isin immoo isa isaan itti dadhabanitti galtan isaaniin jedhe. Sababii dubartittiin waan ani kanaan dura hojjedhe hundumaa anatti hime jettee dhugaa baateef mandara sana warri Samaariyaa baay'een isatti amanan. Warri Samaariyaa kunis yeroo isa bira ga'an isaan bira akka turuuf Yesuusin kadhannaan inni guyyaa 2 isaan bira ture. Namoonni sonaan baay'eenis dubbii isaatiif jedhanii itti amanan. Jarri garuu dubartittiidhaan egaa nuyi si'achi waan ati dubbatteef amanna miti. Nuyi ofuma keenyaa dhageenyerra. Inni kun dhuguma fayyisaa biyya lafaa akka ta'es hin beekna jedhanii jedha.
galanni waaqayyoof haa ta'u asumaan irratti dubbadha lakkoofsa 27 irraa kaasee haga 42 irra kan jiru walumatti fufee jira. Waanumaan walumatti fufee jira waa'ee dubartii kanaa jechuudha. Wanta mata duree addaa qabu. Yeroo kanatti bartoonni isaa deebi'anii dhufanii jedha. Yeroo sana bartoonni isaa achiin jiran ture. Gara 4 irraa yeroo laallu bartoonni isaa iddoo sana hin jiran ture. Nyaata bituu deemani. Garuu otoo inni dubartii kana wajjin dhaabbatee haasa'u bartoonni isaa deebi'anii gara isaa dhufan. Nyaata bitanii jechuudha. Yeroo bartoonni isaa kuni wanta ta'aa ture iyyuu hin beekan ture. Yesus Kristos garuu wantoota baay'ee ishee wajjin haasa'aa ture. Akkamitti Yesus Kristos eenyu akka ta'e iyyuu of isheetti mul'isaa ture. Bartoonni isaa garuu waan haaraa dhufaniif haaraa itti ta'e. Waan duraa kaasanii wajjin hin turre akkamitti Yesus Kristos dubartii cubbamtuu, dubartii haadha manaa baay'ee mana keessaa qabdu, dubartii Samaariyaa wajjin dhaabbatee haasa'aa jira jedhanii yaada isaanii keessatti dubbachaa turan. Akkuma Paaster Abbaayeen jechaa turanii Yesus Kristos kan biyya lafaa dhufee fi namoota hormoota turanii fi namoota Yihuudota Samaariyoota otoo hin jenne tokkoomsuu fi yaada tokko akka qabaataniif gara Yesus Kristos gara Waaqayyootti akka dhiyaataniif gara biyya lafaa dhufe. Beezin inni jalqabaa Yesus Kristos gara biyya lafaa fi dhufeef iyyuu kanaafi jedhanii akkuma dubbatanii bartoonni garuu haga ammaatti waan Yesus Kristos dhufeef hin beekan. Sababbii kanaaf dubartii cubbamtuu fi nama Samaariyaa taate kana wajjin dhaabbatee haasa'aa jedhanii walii isaaniitti dubbatan. Sana booddee deebi'anii nyaata siifinneerraa nyaadhu jedhanii itti dubbatan. Yesus Kristos immoo fakkeenya kanaan qabee barsiisuudhaaf ani nyaata bara baraa kan ta'e ani nyaata bara baraan kan nama jiraachisu kan hin dhufeef hin qaba, kan hin nyaadhu hin qaba jedhee itti dubbate. Gaaffii bartootaatiif deebise. Fakkeenya kana Yesus Kristos buddeena jireenyaati, ani buddeena jireenyaati. Namni anatti nyaatu hin beela'u, ani bishaan jireenya kan kennudha. Namni anatti dhugu hin dheebotu jedhe. Yeroo kana jedhu hafuuraani jechuudha. Yesus Kristos buddeena jireenyaati, ani buddeena jireenyaati, ani bishaan jireenyaati jedhe deebiseef. As keessatti ani buddeena nyaadhuun qaba jedhee itti dubbate. Buddeena nyaadhuun qaba yeroo jedhu buddeena hafuuraa kan natti nyaatu hin dheebotu hin beela'u isa jedhee dubartii kanatti dubbachaa jiru ibsaafii jira bartootaaf iyyuu jechuudha. Yaa kanumatu naaf galee galatooma jechuun barbaada. Eebbifamii Paaster gara keetii dabarsaa miyuutii irraa of kaasii dubbadhu. Nu miyuutii irraa of deebisnaachi. Yaa ani asirratti wanti ani jedhu maaltu ta'e istiil barattoonni isaa gooftaa Yesus Kiristoositti amanan malee gaafii itti galee wanti dubartii kanaa maalii fi dubartitti karaan isaan beekaniin karaa biraati. Asirratti maal kana lakkoofsa maal jedha yeroo kanatti barattoonni isaa deebi'anii dhufanii dubartii wajjin dubbachuu isaatiifis indinqifatanii jedha. Garuu isaan keessaa tokkollee maal akka ishiin barbaaddu yookis maal akka inni ishiidhaaf wajjin dubbatus hin gaafanne. Maaliif isiillee maal akka taate beeku isallee hin beeku maallee hin gaafanne. Garuu isa gaddeebi'ee isii waliin haasa'e kana hin dinqisiifatan. Amma iddoo kanarratti maali? Nu'u ani yeroo hundumaa maal jedha gara koo fidaa jecha eenyu waliin dhaaban
waa'ee waaqayyoo waa'ee dhugaa ba'uu fi kan waliin dhaaban warra mana waaqayyoo keessa jiran in dinqisiifate jarri kun amma maaliif garuu isiillee hin gaafanne isallee hin gaafanne jedha maaliif akkamitti waliin akka isaan haasanii innaa jedheet kana jidduutti jedha barattoonni isaa yaa barsiisaa waa'ee nyaataa dubbatan innaa nu ka jiraannuuf argitee ila wangeela jireenyi keenya wangeela inni argitee wangeelicha isa jiraatu sani wangeelli jireenya akka ta'eef isa jiraatuun san immoo isaaniif qoodaara amma isaanii ammallee yoom eenyu fideef yoom nyaate gaafii itti galee wal gaggaafatan achitti garuu inni deebii isaanii deebise maal jedha namni nyaata fideef jiraa jiree jedhanii amma homaa nyaanne garuu akka isaan argan mikniyaatum peejii garanaa irratti peejii gamanaa irratti lakkoofsa wannoo irratti lakkoofsa 7 akkabaabitti isaa waan nyaatan bituu suqee inni immoo waa'ee bishaanii gargar lixan barattoota isaati amma isaan amma waan nyaataa sana haasa'anii jiranii jecha inna asirratti maal jedhe inni argitee nyaata dhugaa ka ta'e sagalee waaqayyooti kanaan immoo hojii hojjetaa isa keessaa immoo hojjetaa inna maal jedhe waliin jedhanii Yesuus immoo nyaanni kan koo jaalala isaanii arge gochuudhaaf hojii isaa raawwachuudhaaf nyaanni koo dhiyanni koo sagaleen koo jaalala nyaanni kan koo jaalala isa ana erge gochuudhaaf jaalala isa ana erge gochuudhaaf hojii isaa raawwachuudhaaf jedheen bakka nyaanni koo dhiyanni koo sagaleen koo isa kana isa na erge san raawwachuudhaaf nyaanni koo isa kana na gochuudhaaf hojii isa na erge san raawwachuudhaaf isa na erge san hojjetuudha malee nyaanni koo kana kan itti waamame kana firiidhaan irratti dhiyaadhe kana isa kana immoo hojjetaaraa jedhe inna miti gaafii itti gale isaanitti amma maalidha isaan amma hamma ji'a afurii booddee hin taa'a jettu miti ija keessa amma maali midhaan yoo facaasan argitee lafa yoo qotan haga ji'a afuriitu akkas tura nyaanni kun kaga'u jecha inni garuu maal jedhe ija keessaniin maasaa ilaalaa jedhe amma midhaan tokko garbuun yoo qotan ji'a afurin biyya keenyattu ija keessaniin maasaa ilaalaa ani immoo midhaan ammumaayyuu bilchaate haaman akka ga'e kunoo isinittan beeksisaa jedhe bakka amanaa ammumaayyuu waan isin barbaachisu isa haamame isa bilchaate an isinitti beeksisa isin maal godhaa amanaa jedhe maasicha ilaalaa inna jedheeni jecha maaliif isaan amma fiizikaalii qaaqaaran akka lafa qotanii midhaan ji'a afur akkas turaa akkana turaa jennaan inni garuu maasicha ilaalaa ani immoo midhaan ammumaayyuu bilchaatee haaman akka ga'e kunoo isinittan beeksisa inni haamu gatii isaa in argata inni haamu gatii isaa in argata inni facaasus akkasuma gatii isaa in argata jedha bakka maaliifi wanti ati haamtu maali wanti ati argitee hojjettu maali gatii makan kee argatta wangeela waa'ee wangeela dubbata addumaan baasee jecha wangeelli jireenya wangeelli dhiyana inna maasicha achi ilaalaa jedhen kabilchaateen argitu amantii dubbata wangeela dubbataa jecha asirratti inna egaa waa'ee mammaaksaallee kaaseera maal jedhe lakkoofsa 36 inni haamu gatii isaa in argata ija midhaanichas jireenya bara baraatiif walitti hin qaba kunis inni facaasu inni haamu wal wajjin akka gammadaniif in ta'a jedhe bakka maali ka facaasus ka haamus kun waa'ee wangeela yoo wangeela facaafte
argite isuma facaafte san haamatta isuma hojjatte san argatta aje waa'ee wangeelaa dubbataa mammaaksa illee kaaseera inna waan ittiin hin dadhabin akka haamattaniif isin erge waan ittiin hin dadhabin akka haamattaniif isin erge warri kaan itti dadhabaniiru isin immoo isa isaan itti dadhabanitti galtanii isaanin jedhu amma maali warri gooftaa hin qabne warri Kiristoosiin hin qabne argite in fuuranii kanaaf sagalee waaqayyoo harka warra yeellotaatii isin nyaachisaa harka warra itti dadhaban sanii immoo isin nyaachisaa garutu wanti ati facaaftu wanti ati haamattu yoo facaafte maali wangeela yoo facaafte wangeeluma isaa facaafatte san haamatta inni immoo jireenya inni immoo dhugaadha isaan jiraanna wangeelli jireenya kennaa jedha kanaaf achirra dubbata sababii dubartiitiin jedha waan ani kanaan dura hojjedhe hundumaa anatti himee jette dubartiitti nama sababii dubartiitti baay'ee irra uttaale dubartii ammallee galtite Kiristoos jedhaa qaaqaatu argitanii tasfaa jirta gooftaa durallee maal jette ati jedhaa turte maaliifi lakkoofsa 9 irra dhaxxanii yoo laatan dubartiin Samariyaa sun attamitti ati Yahudaa taatee jette na jette akkamitti gooftaa ati Yahudaa taate maal jechuudha we don't know ani gaafinatta ati jedha achitti ati jette asitti gooftaa asitti raajit asitti masiyet asitti Kiristoos jedhe mee irra deebi yeroo tokko lakkoofsa 9 duubatti yoo deebine dubartiin Samariyaa sun ati attamitti ati Yahudaa taate jette attamitti ati gooftaa attamitti ati gooftaa Yahudaa taate attamitti ati Yahudaa taate achitti ati jette asitti gooftaa asitti raajit asitti masiyet asitti immoo Kiristoos jette dubbata hin beeknu garuu isiini karaa ittiin qaaxxulleen ta'a isiin hin beektu gizee gargarii waa'ee waaqaa kana yoo qaadnu argite nu fiizikaalii qaal gen karaa inni ittiin yuuzii nu godhu hin beeknu sii galee achan jedhe innaa asin lixxeet asitti amma iddoo tokko kanatti Kiristoos jedhaa dubbata asirratti immoo lakkoofsa 39 irratti deebi'a bakka dubbiif dubbadhuuf jedhe ani mataa yoo laale we don't know garuu isiin haasa'aa turte dhugaan hin haasoftu isin kiliir haasa'aa turte garuu wama reyaalitii jiru haasa'aa turte garuu oduma haasofnu inni immoo dhufee corqatte 39 irratti maal jedha sababii dubartiin waan ani kanaan dura hojjedhe hundumaa anatti hime jettee dhugaa baate mandara sanii warri Samariyaa baay'een isaa in amananii jette amma dubartattiin ragaa baatee amananii jette gadi lixanii immoo maal akka isaan godhan beektu kaati jette iyyuu miti nuuyyuu argineerraa jedhaniin maaliif sagalee waaqayyoo namni nama waan ta'eef waan arge amanaa jedha gadi yoo lixanii duratti karagaa baateen amma immoo kaati ragaa nuu baaturra ija keenyaa nu arginee amanneerraa jedhaniin kanaaf sagalee waaqayyoo asirraa jecha tokko barreessan maayaat maamannoo jedha yemmin kaamannu immoo sagalee waaqayyooti mitire amma maali arguun amanu kaanu amannu immoo sagalee waaqayyooti akkasii mitire kanaaf asi kiliirii gadi fidee sababii dubartiin waan ani kanaan dura hojjedhe hundumaa anatti hime jettee dhugaa baate waa'ee Kiristoos amma baay'een isaa amananii jedhe 40 irratti immoo warri Samariyaa kunis jedhe yeroo isa bira gaan isaan biraa akka turu Yesuusin kadhannaan inni guyyaa lamaaf isaan bira ture namoonni sonana baay'eenis dubbii isaa gaanii dubbii isaa
dubbii isaa jedhaniin itti amanan. Dubbii isaatiif jedhanii itti amanan. Jarri garuu dubartiidhaan nuyi si'achi waan ati dubbatte amannaa miti. Nuyi ofuma keenyaa dhageeffanneerra. Inni kun dhuguma fayyisaa biyya lafaa akka ta'e hin beeknaa jedhan. Amma maaliif asitti maaliif kaati nutti himteen bichaa miti. Ofuma keenyaa puruufii arganne fayyisaa biyya lafaa akka ta'e isa kana dhageenye isarraayyuu amanneerra. Maayat maamannu. Maamanim dammoo ከእግዚአብሔር ቃል ነው. Argitee sagalee waaqayyo. Innu mataan isaa sagalee waaqayyo. Kiristoosuu jecha. Inni jecha jedhame jecha ture. Jechis waaqa bira ture kayyoo san asumara dubbataa miti ture. Kanaaf kana jedha amma isaanuu kaati amantuun bichaa odoo hin taane nuu argineerra inni fayyisaa isatti amanneera. Kanuma jechuu barbaada. Eebbifamaa isin lachuu waaqayyo isin haa eebbisuu ibsitaniirtanii duratti waa'ee isiin gooftaa jetteen booda raajii jetteen itti aansitee masihii jetteen itti aansitee kiristoos jetteen ka jedhu kana ilaalchiseeti. Waa'ee gooftaa jettee maaliif akkasii waamtee akkuma dura ibse sanitti taa'eeti raajii waan jetteefi achumattuu innu ragaa baya. Waa'ee abbaa manaa ishiin dhoksaatti namoota dhoksatteeti indooma duratti maal jedhe Fayyisaa yoo dubbatu inni waan an dhoksaa koo natti hime tokko jira jette. Dhoksaa namaa ka himu raajiidha. Raajiin wanna namni hin himne hima. Wanna namni ani waa'ee jireenya kiyya keessaatu wanta ani hin beeknetu jira. Isaayyuu kan gadi baasee akka ergaatitti natti himu raajiidha. Namni tokko waan ani beeku, waan ani duwwaan beeku, waan namni biraa tokko hin beekne dhufee yoo natti hime raajiidha. Raajii jedhaan. Namni kun raagaa jedhaan. Hiriyyaan kiyya, obboleessi kiyya, abbaan kiyya, haati kiyya. Namni tokko kan hin beeki anduwaan dhoksaatti mistira koo ka ta'e wayii namni dhufee mistira kiyya san natti hime tokko raajiidha. Isa itti himee jennaan raajii jetteen akka ati raajii ta'e argaaraa jetteen achuma ragaa ta'e hafaa jechuun riizinii raajii jetteeniif. Itti aansinee masihii wanti jetteeniif ammoo waa'ee isa kakuu moofaa keessatti itti himamaa ture. Milikkitoota masihiin yoo dhufe ittiin mul'atu san itti himamaa ture san argite deebitee ammoo. Milikkitoota sanii ragaa irra dhaaba ragaa godhattee masihiidha ati jetteen. Masihii jechuun karaa biraatiin Kiristoos jechuudha. That's the meaning of Kiristoos jechuun isa muudamee isa dibamee jechuudha. Masihii jechuunis sanuma. So jechi Kiristoos jedhuuf jechi masihii jedhamu interchangeably waluma geeddaramaatuma ittiin Kiristoosin ittiin waamama. Waa'ee masihii kakuu moofaa keessa illee waan jiruuf kakuu haaraa keessatti ammoo isuma kakuu moofaa keessa masihii jedhan san ammallee irra deebi'anii masihii jedhan. Garuu kitaabni qulqulluun kakuu haaraa keessatti afaan Giriikiitiin waan barreeffameef afaan Roomaatiif afaan Giriikiitiin waan barreeffameef Kiristoos ka jedhu sanitti fayyadama caalaatti. Wanta kakuu moofaa san akka yaadannootti warra as fuudhaa kakuu haaraa kana walitti hidhaa dubbachuu barbaadutu maqaa akka masihii jedhamu kana fidaa achirra kaa'ee jechuudha. Masihiin eeggatamaa ture sun. San akkuma sanitti jedhee irra darbuu barbaada. Garuu 27 irraa dubbanne natti fakkaata. So 27 irraa yoo ilaalu yeroo kanatti bartoonni isaa deebi'anii dhufanii jedha. Ati dubbatteerta waa'ee dhufanii waa'ee isiin gaafanne akkuma jette. Dhaqxee namootattis dubbattee kottaa namicha waan ani kanaan dura hojjedhe hundumaa anatti hime tokko ilaalaa. Kun Kiristoos laataa jette. So amma maal jechuu erga duratti inni raajiidha erga jettee booda raajii akkanaa kana kan godhu milikkitaan masihiin dhufa jedhamee masihicha eeggatamu sani milikkitoota kaa'aman santu jira. Milikkitoota kaa'aman san keessaa muraasa takka arginaa maal jetteeni sila Kiristoosii laata namni kun mee koottaa ilaallaa jettee nama. Argitanii yeroo tokko tokko wanta dinqii tokko yoo argitanii ufii amantanii kaatanii deebitanii nama biraa kan akka keessanii irratti deeggarsanii isinii ta'uu fi isinii amansiisu barbaaddan. Saniif namoota qabdee dhuftee
Kana gidduutti bartoonni isaa yaa barsiisaa waa nyaadhu jedhanii isa hin kadhatu turan. Inni garuu deebisee ani nyaata isin hin beekne kanan nyaadhu qaba isaaniin jedhe. Amma dubbiin tun maali? Maal jedha iddoo biraatitti namni buddeena duwwaadhaan odoo hin taane dubbii Waaqayyoo duwwaadhaan jiraata akkuma jedhu isa sanii kiyya nyaanni jedhaaraan karaa biraatiin. I feed from my father daily, day and night. An abbaa koo biraa dubbii nyaadhutu jira. Dubbii sanan hojii tokko iddoo biraatti maal jedha? Nyaanni koo fedhii abbaa kootii raawwachuudha jedha iddoo biraatti ammoo. Lamaansaa walii hidhee asitti jaratti maala. Basically detail itti mun barbaanne jarri kun ammallee waa hubata waan hin hubannetu jira waan ta'eef. Wantoota lamaan kan wal bira qabee jedha. Tokko namni buddeena duwwaadhaan odoo hin taane dubbii Waaqayyoo duwwaadhaan jiraachuu danda'a jedha. Iddoo biraatti ammoo deebee nyaanni koo fedhii abbaa kootii raawwachuudha jedha. Kiristoos amma ani dubbii abbaa koo irraa nyaachaa jira, fedhii abbaa kootiin raawwachaa jira. Nyaata isin nyaadhu jettan kanaaf amma yeroo hin qabu jedhaaraan. I can eat nyaachuu danda'a. Yeroo kana raawwadhe taa'ee nyaachuu danda'a garuu ammaaf wanti priority yookaan naaf durfamuu qabu isa anamma raawwachaa jiru kana kuni hojii baay'ee barbaachisaadha jedhaara. Asuma irratti 33 irratti dubbata. Nyaanni jaalala sana ergee gochuudhaaf hojii raawwachuudha jedha. Okay. Yommus namni nyaata fideef jiraaree waliin jedhan. Yesuus immoo nyaanni kan koo jaalala isa na ergee gochuudhaaf hojii isaa raawwachuudha. Bakka. So inni amma basically Yesuus Kiristoos ka jedhaaru isin nyaadhu naan jettanii anammoo waan dhufeef hojjetaara. Kanaafuu yeroon itti taa'ee nyaata foonii isin waliin nyaadhu kuni odoo eeguullee danda'a. By the way, wanta hafuuraa hojjechuuf yoo yeroon nuuf kenname wanta foonii hojjechuuf eegsisuun yeroo baay'ee ta'uu qaba. Nuti wanta fooniitiif wanti hafuuraa wal cinaa yoo nutti dhufanii wanta foonii dursinee wanta hafuuraa boodarra godhuuf yaadna yeroo baay'ee. But wanti hafuuraa kuni durfamuu qaba. Because wanticha foonii raawwachuuf deemtu san keessa badiin dhufu waan jiruuf wanticha hafuuraa durfamee yoo dhufe wanticha foonii ati hojjechuuf deemtu san keessa wanta si balleessuuf dhufu sani achi keessa balleessee asii achitti deemte. Equip si godhee si hidhachiisee si kaasaa jechuudha. Wanta fooniitiin yoo dura guuttamtee wanta gara hafuuraa dhufte yeroo hundaatiin dadhaba. Foon dadhabaadha jedha hafuurri dhimmamaadha. Isin amma haamaan ji'a 4 booddee hin ta'a jettu miti. Ija keessaniin maasicha ilaala. Ani ammoo midhaan ammumayyuu bilchaatee haamaan akka ga'e kunoo isinittan beeksisaa jedhaara. Argitanii yeroon ati waan Waaqayyoo hojjechuuf qabdu yeroodhuma si harka jiru san malee yeroo ati bulchitee ka biraatiin eeggattu miti jechuu karaa biraatiin. So isini haamaan ji'a 4 booddee jettanii asii achi ji'a 4 itti karoorfattu garuu haamaan kunoo ammaayyuu isin afoo jiraa jedhaaraan. Time is now. Yeroon fayyinaa hadha guyyaan fayyinaa hadha. Fedha Waaqayyoo raawwachuuf waa'ee fayyinaa lallabuuf waa'ee fayyinaatiif dabarsineef kennuuf bulchuun nurra hin jiru. The minute your heart is thinking about salvation is the minute you need to get up and act on it. Actionii kan kee fudhachuu qabdaa jechuudha. Waa'een fayyinaa hin karoorfamuudha karaa biraatiin. Waa'een fayyinaa hin beellamamu. Haamu gatii isaa in argata. Ija midhaanichaas jireenya bara baraatiif walitti in qaba. Kunis inni facaasuu fi inni haamu walii wajjin akka gammadaniif in ta'aa jedha. Tokkoffaa inni haamu eenyu inni facaasu eenyudha sitti. Yoo san wal gaafannee irratti dubbachuu hin dandeenye. Inni haamu gatii isaa in argata. Ija midhaanichaas jireenya bara baraatiif walitti in qaba. Kunis inni facaasuu fi inni haamu walii wajjin akka gammadaniif in ta'a jedha. Ila asitti inni haamuuf inni facaasu walii wajjin akka gammadaniif jechuun maal jechuudha? Nuti waan foonii facaasaa deemna yoo ta'e waan hafuuraa haamachuu hin dandeenyu. Waa'ee nama tokkoo ta'eeti waa'ee bakkattii hafuuraaf foonii san dubbataara gara tokkotti. Gara biraatti ammoo physically
nu'uu fi waaqa Kiristoos wal bira qabee dubbataara. So nu hadda yoo waan foonii facaafne hafuurri nu keessaa kuni wanta hafuuraa waan hin hammanneef nutiif hafuurummaan kennayyuu walii gallee nagaa hin argannu. Waanuma foonii facaafanne santu keessa kennaa qoree nutti ta'eeti hafuuruma kennaa nu walii galuu nu dhorga. Hafuura waaqayyo nu keessa kaa'e tokko. Yoo wanta hafuuraa facaafanne hafuurichi nu keessa jirullee isuma nu wajjin hammata waan ta'eef nutiif hafuurri qulqulluun nu keessa jiru walii gallee nagaan jiraannaa jechuudha. That's where we reap peace in our heart. We sow spiritual things, we reap spiritual things. Therefore, the spirit that is in us will live in us peacefully. Nu keessatti guddata. Hafuuraan guddannaa jechuudha. Garuu waan foonii facaasaa hafuuraan guddachuu hin dandeettu. Waan hafuuraallee facaasaa fooniin hin guddattu. Hin ta'u kaa. Tokko sani karaa biraatiin wanta Kiristoos akka ati hojjettuuf ittis erga dhiiftee waan fedha keetii raawwataa Kiristoosiin walii galee jiraadha jechuu hin dandeettu. Kiristoos wangeela obboleessi keenya duratti dhaata. Kiristoos wangeela lallabaa, wangeela nagaa lallabaa jedhee isin ergee isin garuu siyaasa lallabaati wangeelichaan walii gallee jiraanna. Kiristoos karaa wangeelicha nuu ibse saniin nu waliin jiraataan hin ta'u. Karaan lama hojjetu, muka lama kortu luka lama qabaatteef. Inni dhumaa ka jechuu barbaadu sababii dubartittiin waan ani kanaan dura hojjedhe hundumaa anatti hime jettee dhugaa baateef mandara sanaa warri Samaariyaa baay'een isatti amananii jedha. Argitanii namni wangeela lallabu obboleeyyan koo dhugaan amma asirratti naa galu kun maali? Namni wangeela lallabu wanta dhoksu qabaachuu hin qabudha. You want to preach gospel, you do not have to have something that is hidden. Wanta wii dhoffattee ofii keetii namatti of saaxilu wanta sodaattu wii of duubatti keettee wangeelan isinitti lallabaa jechuu hin dandeettu. Maaliif? Hafuuricha si keessaa santu si dhoorga. Let's say example. Manatti waan hamaa hojjetta. Adda kee waan badaa yaadda, waan badaa karoorfatta, waan badaa dubbatta. Namoota biraa oli, namoota waan wangeelaan beenne wali yoo argitu waan taane odeessaa oolta. Garuu warra wangeelaa biroo geettu wangeela lallabaa jetta. Wannuma yoo ati nama foonii san bira dhaabattee lallabdu santu asitti hafuurichi maal sin jedha ati godhaa turteen beekaa sin jedha. Simatti maadim. Then hin yeellaata, hin qaanofta. Tasa namnummaa wayiitsa argaa rafata. Do'achi maqaa kee ol kaasee ati achi turre sin jedhee gaafa kaan nama foo dhaabachuun du'a kee ta'a. Kanaafi isin maal jette? Inni dhoksaa koo natti hime suni jira jennaan maal jedha? Hundinuu fiiganii dhaqan. Maal jechuudha? Dhoksaa kan kee gadi baaftee isatti mudhifatte santu dhoksaa sanillee sii dhossa. Waaqayyo bee bakka qaawwa kennaa beenuu dhaabata yeroo baay'ee. Qaawwa kenna nuu golgabe. Nuti eessaa yoo akka qaawwa qabnu hin beennuyyuu garuu inni qaawwa kenna waan arguuf hin shaffana. Nuu dhoksa. Haa ta'u garuu nuti fedha qabaachuu qabna qaawwa kenna isatti mudhifachuuf. Doktora bira dhaqxee madaan gara mirgaatiin odoo hin jiru lakki madaan garana jira garana na yaali jechuu hin dandeettu. Adiif baaftee mudhisu. Qofaan si qabee lakki bowwootu na qabe jechuu hin dandeettu. Waan jiru maratti himachuu qabda. Doktorri mistira kee mara beekuu qaba si yaaluufi. Asuma irratti dhaabaa yeroo qusachuu fi wanti itti dabalta yoo hin jirre isii dhumaa san dubbisee fidna. Ani wanti an jedhu bakkee haamatuu fi facaasuu tana maal dubbate lachuu hin gammadan jedhemi. Ati hin babal'ifte argeera. Jechi kiliirii achi naa dhufe maal akka ta'e sitti himu hafuuraan jalqabdanii fooniin fitinaa. Bakka anillee isii gala isii. That's the exact point I was. Eeriyaa irra deemtee eeriyaa deemte. Hafuuraan jalqabde amma hafuura jettee hafuura fooniin jiraa turte betta. Sirri. Yoo hafuuraan jalqabde fooniin hin fitin hafuurumaan fixii jechuudha. Yes. Gaafsan isaan lachuu hin gammadanii jechuudha. Yep. Ammoo waa'ee dubartittii tana taa'ee ilaale ammuma tana mataa sooftu jecha. Maal wanti naa gale beektu? Waan inni isiif godhe mistira isii fataffatee baasee kana gadi baatee ragaa baase. Ka inni isiif godhe mistira isii san gabbaasisan
gadi baatee ragaa baatee namoonni amananii jedha. Okay. Hayyee 43 isa dhumaa isinii dubbisaa walumaan dubbisnee irratti haasofnaa yeroo kennallee qusachuuf. Guyyaa lamaan sana booddees Yesuus achi ba'ee kutaa biyya Galiilaa dhaqe. Innumtuu ofii isaatiillee raajiin tokko biyya isaa keessatti akka hin fudhatamne dubbatee ture. Warri Galiilaas gara ayyaanichaatti ol ba'anii guyyaa ayyaanaa sana Yerusaalemitti kan inni hojjete hundumaa waan arganiif yeroo inni Galiilaa ga'e isa siman. Inni deebi'ee Qaanaa Galiilaa iddoo itti bishaan daadhii wayiniitti geeddare in dhufe. Qifirnaahomis namichi mootiidhaaf hojjetu tokko ture. Ilmi isaa duraa dhukkubsatee ture. Yesuus Yihuudaadhaa Galiilaa dhufuu isaa yommuu dhaga'es namichi gara isaa dhaqee Qifirnaahomitti gadi bu'ee akka inni ilma isaa isa du'atti dhiyaate fayyisuuf Yesuusin kadhate. Yesuus immoo silaa isin milikitaa fi dinqii yoo arguu dhabaattan hin amantan jedheen. Namichi mootiidhaaf hojjetu sunis yaa gooftaa kottu mucaan koo utuu hin du'in gadi bu'ii jedheen. Yesuus immoo dhaqi ilmi keesiif in jiraata ittiin jedhe. Namichis dubbicha Yesuus isatti dubbates amanee dhaqe. Gara manaatti utuu inni deemaa jiruu hojjetoonni isaa karaatti itti dhufanii ilmi isaa du'a akka oole itti himan. Inni immoo sa'aatii mucichi itti fooyya'e isaan irraa qorannaan isaan immoo kaleessa sa'aatii torbaffaatti dhagna gubaan isaa dhiise jedhaniin. Yommus abbaan mucichaa yeroo itti Yesuus ilmi kee siif in jiraataa ittiin jedhetti ta'uu isaa hubate. Kana irratti inni namoonni isaa hundinuus in amanan. Yesuus Yihuudaadhaa gara Galiilaatti erga deebi'e kanaan milikkita lammaffaa gochuu isaatii jedha. Waa'ee dubbii isaa ergee fayyisuu kana durallee dubbateera wanti waa'ee ajaja loltuu abbaa dhibbaa maal jedhu tokko irratti dubbanne. Ani wanti asirratti hubadhu baay'ee diteelee hundaa keessan deemu. Garuu bakkattii itti sa'aatii inni dubbiin afaan Kiristoosii bahe suni waan isin dubbiin afaan Kiristoosii bahuu fi dhibee mucaa dhiisuun tokko jechuudha. Laala hadha Waaqayyo dubbii afaanii qaba nuuf. Dubbii afaanii qaba, yaada nuu qaba. Yaada nuuf qabu sana immoo dubbiitti geeddara. Dubbii geeddaru sana dubbiitti geeddaru sana immoo in dubbata, in dhageessisa. Garuu akka durii waaqarraa lallabee Musee dubbate san hin dubbatu. Akka durii hafuuraan Israa'eloota dubbataa ture san ittiin dubbatu. Abrahaamiin dubbataa ture san hin dubbatu. Garuu namootaan dubbata. Hadha obboleessi kiyya fayyisaan lafaa ka'ee nagoma na gaafachuuf naa bilbilee abboo na dhukkubaa yoo naan jedheeni sii kadhadhaa jedhee yoo naa kadhate ani fayyisaa odoon taane dubbii afaan isaatii bahu san sagalee Waaqayyootiin waliigalaa isaa amanee beekee yoo itti uf kenne sakandiima sanitti dhukkubni narraa tsab jedha. Dubbiin fayyinni dubbiin Waaqayyoo hin durfamu. Inni tokko sani inni biraa waa'ee innumti ofii isaatiillee raajiin tokko biyyeessaa keessatti akka hin fudhatamne kanniini duraanillee waan barataa turreef irra deddeebi'ee dubbachuun barbaadu. Warri Galiilaas gara ayyaanichaatti ol ba'anii guyyaa ayyaanaa sana Yerusaalemitti kan inni hojjete hundumaa waan arganiif yeroo inni Galiilaa ga'e in siman jedha. Dubbiin ayyaana jedhu kun asitti it's not talking about grace, it's talking about holiday. Ayyaanni asitti jedhamaa kuni ayyaana grace yookaan tsaggaa jedhamu sana odoon taane holiday yookaan maal jedhama Amaariffaan irraafadhe. Anyways, holiday san jechuudha. Amat baal yookaan ba'aalima jechuu bakka ba'aali san dubbataara asirratti yeroo ayyaana kanaaf ol yaa'anii haa ta'u garuu waan inni achitti hojjetaa ture waan arganii fi gaafa inni gara isaanii dhufeen simatanii jedha. Haa ta'u garuu gad darbee maal jedheen
ilmi koo dhibame kootu jennaani maal jedheen inni dubbii inni jedheessanii irra deebee dubbisuu barbaada. Galiilaa dhufuu isaa yommuu dhaga'es namichi gara isaa dhaqee Qifirnaahomitti gadi bu'i akka inni ilma isaa gadi bu'ee akka inni ilma isaa isa du'atti dhiyaate fayyisuuf Yesuusin kadhatee jedha. Yesuus immoo silaa jedha isin milikitaa fi dinqii yoo arguu dhabaattan hin amantan jedheen. Argaasitti. Tokko milikita. Lama dinqii. Signs and miracles. Sign and miracle. Dinqiini fi milikinni wanta dhokataa yaada Waaqayyoo keessa jiru ifatti baasee namatti mul'isuudha. So, kun maal mul'isa? Isa Ibroota 11 lakkoofsa 1 irra jiru san bira kennee yoo laalle amantiin odoo ijaan hin argin wanta hin jirre jiraa jedhanii abdachuudha jedha. Abrahaam illee ilmi isaaf kennamu sun odoo kennamee of harkatti hin argin akka argatu amanee waan abdateef Waaqayyo amantii isaanii fayyinatti qajeellummaatti laakka'eefi jedha. Qajeellummaan namaa dhagaasitti qajeellummaan namaa wanta ijaan arginuun odoo hin taane wanta ijaan hin argineen abdachuudha. Qajeellummaan keenya kan ittiin fudhatama argatu. Qajeellummaan keenya kan ittiin fudhatama argatu waan ijaan argine odoo hin taane wanta ijaan hin argine abdachuudhaan. Kiristoos illee akkasitti nu abdachiifameedha. Kiristoos abdii kenna. Fayyisaa bara baraati jedhamee hadda Kiristoos nutti labsamaa. Nuti Kiristoosin akka dhufin eegganna. Namni Kiristoosin argin jiru hadda. Wangeelaan nutti lallabame, namuma foon uffatee deemuun nutti hime, macaafa qulqulluurraa dubbifanne garuu amannee Kiristoos akka nu fayyisuu fi bara baraaf jireenya bara baraa of biratti nu fudhatee akka nu isa waliin jiraannu abdannee eeggataarra. That is called righteousness. Isa qajeellummaan namaa malee Kiristoos si fayyisa akka na fayyisu nan mul'isii warra jedhutu jira. Okay? Kiristoos si eebbisa na eebbisee haan argisiisu warra jedhutu jira. Garaagarummaan saayinsii fi amantii asi. Science you see you believe jedhan saayinsiin. Amantiin ammoo you believe you see jedha. It's opposite tagalaabxooshi amma dubbiin. Saayinsiin maal jedha? You see you believe. Amantiin maal jedha? You believe you see. Amantee argitaa jedha amantiin. Saayinsiin ammoo argitee amantaa jedha. ሳያዩ የሚያምኑት ብፁዓን ናቸው ከጀዱልኝ ሰን ኢሳ ሰም በርባዴ ሶ አናስመረጡ ሙራ ገለቶማ ወንት ጀታዮ ጅራት ያው እዶ ገነት ያኩማ የተ ዋን ማት ዱባት ረድ ዱባቹን በርባዴ አርጊቴ አመንታፊ አመንቴ አርጊታዶ ጀደቹ ሰሳንሲን ጀዱም ቤ ኢሳካኒ አካ አፉራት ገሩ እቹ Oto amanu dafi want sana kabina tagarsiisi emme godina tagarsiisi jedhani sigafatu otuma goote argisifte yu jechuudha namni isfaali namni amanu tokko otuma goote argisifte yu yo amana ta'e yero maafi amanu argeetuma yu dinqinuma te goote argee yu jechuudha una mantimiti spiritually argina tagarsiisi godina tagarsiisi jedha yoo otuma goote tagarsiisteeyu walin argatu maaliif yaanni isaa idduma sana jira waan ta'e amanuu isa dhugaa otoo hin taane inni barbaadu wanta simboolii ta'e yeroodhaaf malee akka kan saansitti jechuudha akka kan hafuuraatti garuu otoo hin argin amanta otoo hin argin hin amantu sun immoo amantii dhugaa kuni garuu amantii sobaati inni argitee amantu jechuudha hafuura keessatti akka dhugaatti akka hafuuraatti akka wangeelaatti inni argitee amantu soba inni otoo hin argin amantu garuu isa dhugaati isa jireenyaati isa karaa isa dhugaa jireenya ta'edha kanaaf otuma gooteeyyuu sin amanan kun amantii dhugaa miti ka isuma jechuun barbaade eebbifame keessatti baay'ee ibsiteetta baay'ee galatoomii
barnoota addaa laattee anillee waa baay'ee keessaa hubadhee kanuma jechuun barbaade eebbifame. Eebbifame Pastor. Yaa Fayyisaa atis tasfaa isillachuu eebbifamaa. An asirratti wanti ilaale dinqiif milikkita argitanii jette tasfaa'i. Namittiin Samaariyaa maal argaa turte? Dinqii argaa turte. Argitee? Innaa haga dhumaatu yoo deemne isiin tuni dinqii bichaa argitee isa waan isaa godhe sanuyyuu himtee jennaan namoonni fayyaa turan. Achiin boodallee as deebi'anii ayi ka ati jettuyyuu nutti himtu odoon ta'an nu'uu ija keenya arginee jedhanii gara dhumaa irra 42 irratti amma isaanillee itti amana'aa dhufan. Amma namichi kuni gara biyya isaa dhaqee yaa raajiin biyya isaa keessatti hin kabajamu. Kanaafi isaan guyyaa ayyaanaa wayitu ture akkuma ati jedhaa turte. Ilmi namicha kanallee mooticha ilma namicha mootii hojjetu wayiti. Kuni maal mul'isa? Ulfinna isaa mul'isuu mul'isa. Argite namichi kun eenyu hojjeta? Mootichaa hojjetaa jedha. Namichi kun eessa jira? Daa'imni kun eessa jira? Amma duratti fiizikaaliitti qaaqaa ture asitti. Ammallee dhibamaan sun achi hin jiru. Argite isin dinqii milikkita argitan malee islaan amantanii jedhaa yoo dubdu yoo amantan jechi afaan isaa keessaa yommuu ba'u sa'aatiillee akkuma tuu dubbattee lafa keette sa'aatiin kunillee maaliif kaa'ame namichillee sa'aatii kana akkamitti qaabate maaliifi fayyinni namicha kanaallee ta'aaraan malee dinqii hojjetamaara. Because namni daa'imni kee yookiin wanti wayii si jalaa dhukkubee yoom fayye jettee yoom bowwoon sun yoom garaa gubuu sun irraa dhaabate jettee hin gaafattu fayyama kee bichaa cabacabaa deemta. Gin waan namicha kanallee waan barsiisuu barbaadeef isa kana mataa isaatu iyyuu waan fayyisuu barbaadeef akka sa'aatii san gaafatu yoomi kalee sa'aatii 7 sa'aatii akkana sa'aatii san yoo qaabatu immoo yeroo Kiristoos deemi ilmi keessii fayye odoo hadda taate telefoonaan bilbilanii itti himan warra karaa deemanii itti dhufanii jedha malikti warra dhaamsa geessu jecha innaa yoom fayye jedhee namichi kun hin dammaqu maaliifi waaqayyo isarraayyuu karoora waan qabuufi sa'aatii san akka qaabatu isa godhe hadhas yoomis yoo amantee jecha waaqayyoo darbatte jechi waaqayyoo boruu miti jechi waaqayyoo iftaanii miti jechi waaqayyoo innaa buleetii miti yeroo darbe san yeroo afaan kee keessaa ba'u san waaqayyo Itoophiyaa haa jiraatu biyya fedhe haa jiraatu kuni maal dara amantii mul'isaa jecha qaaluun bichaa laak leelaa hullu yikkana wanaal kayyadu isuma san jechuu barbaada. Yaa kanuma. Eebbifama isin martuu yaada babadhaa lafa kenne barumsi. Inni isa qaabatu waan godheef. Innaa argitanii wanti tokko ani barumsa kanarraa wanti anu hubadhuu fi wanti natti tolu tokko maali? Ani karaa tokkoon ibsee karaa ani ibsee sanirraa adda ka ta'e ammoo karaa biraatiin isinillee ibsitanii tariyaan ammoo odoo ibsu wanta tokko yoo hanqise itti guuttanii wanta tokko anammoo yoo an dogongoreen qajeelchitanii Bible study jechuun the main point Bible study wanti jedhamu iyyuu kana yaa karaa garaa garaatiin wanta nuu ife kana tokko jallisee yoo hubate walii qajeelchuu tokko yoo hirrise itti walii guutuu irratti walii galaa deemuunillee hafuura tokko waan geggeeffamnuufi yaadni keenya tokko ta'aa deemuudhaan macaafa qulqulluu kana akkuma inni nuuf akeekametti hubannee ittiin jiraachuu danda'uu fi humna tokko ta'aa jechuudha. Kun eebba tokko, kun kennaa tokko. Waaqayyo hunda keessan haa eebbisu, mana keessan, maatii keessan, jireenya keessan hundumaa haa eebbisu jedha. Pastor nuu kadhadhaatii nuu cufaa sagantaa dhaasuma irratti dhumata. Yaa Waaqayyo abbaa kennaa waaqa jiraataa waaqa hundumaa danda'u. Gooftaa dinqii hojjetaa turte, milikkita hojjetaa turte. Yaa Waaqayyo sagalee keetiin ni dubbifanne.
Gooftaa warri dinqii kee milikkita kee arganii yaa Waaqayyo. Asii mootii miti jedhaa deemanii sitti dhufan yaa Waaqayyo. Ogummaa ati itti namoota fayyiftuun namoota itti fayyisaa turte. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristootiin hadhas isa ati goote kana akka goonu Waaqayyo nu faana buutota keetii. Maqaa Yesuus Kiristootiin yaa Waaqayyo ogummaan kee kun nuuf haa kennamu. Gooftaa hin argaa si amanannee dhaabanneerraa Waaqayyo lafa ol keessatti jirtannee dhaabanneerraa maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoos yaa Waaqayyo akkuma amma saree kee irratti dhaqi mucaan kee fayyeera jettee dubbatte maqaa Yesuusitiin hadha nutu bakka Gooftaa Yesuus Kiristoosii bakka bu'e dhibamaan gara keenya yoo dhufe ka gooftaan qabne gara keenya yoo dhufe ogummaa isa itti gara wangeelaa gara fayyinaa gara dhugaafin ogummaa itti yaa Waaqayyo isa hidhaa keessa jiru hidhaa keessaa itti baamnu isa dhibamaa jiru isa du'aaf yaa Waaqayyo jireenya hedduu gara jireenyaafin maqaa Yesuusitiin haa kennuuf haa kennamu. Ameen. Yaa Waaqayyo gootu ulfaata. Ameen. Obboleeyyan koo warra santaa kana keessa jiru maqaa Gooftaa Yesuusitiin eebbisaadhaaf dalakee. Ameen. Maqaa Yesuus Kiristootiin hubannaa addaa beekumsa addaa kan makaa hin qabne qulqulluu wangeelli qulqulluudha. Wangeelli nama moosa wangeelli nama jiraachisa. Hafuurri kun yaa Waaqayyo obboleeyyan koo irratti haa dhangala'u. Ameen. Sagaleen siifaatu. Ameen. Kanarraa karaa gargaraatiin ebalu maal jette jedhaa karaa gargaraa si achuuf maqaa Yesuusiin sa'aatii kana awwaalamu. Ameen. Waaqayyo ulfinni hunduu keetii ulfinni kee nurratti haa raawwatu maqaa Yesuusiin. Ameen. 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 Eebbifama. Gooftaan isin haa eebbisu.